akka lammata miidiyaa irratti illee garee gamaa gamanaa qoodanii warra hin barbaannu. Atillee akka isii miitu hin barbaannu. Isilleen akka isii miitu hin barbaannu. Isin lamaanuu obboleewwan keenya shamarraniitii nuti jidduu kanatti waa takka hin barbaannu. Bu'aan nuti argannu hin jiru. Hawwiin keenya rakkoo jidduu keessa jiru jidduu keessanii fixuu. Dubbii kee kana keessa miidhamtus taatu dhugaa keessi argan. Badiis taatu badiisitti mura namni yoo wallole hooma lama eenyu fa'a akkasii ilaalan feeta eenyu irratti quufta dubbii kee kana eenyu fa'a maqaa osoo meeshiin nu goote akkasii si galche. Si himattuu waan taate. Uumaas illee jiru waan ta'eef ani namni hundumtuu miidiyaa kanarratti obboleetti miidiyaa kanarra waan hin qabu hin jiru. Obboleeyyan Islaamaa ani akkani laphee kooti yaadutti obboleeyyanuma kooti jedhee yaadaa jira waan ta'eef abbaa haqa dubbatu abbaa haqa abbaa rabbiif jecha dhaabbatu namuma akkanaan barbaadan kanuma. Haguma sana osoo eenyu si dubbatee lapheen kee kun si fayya. Jechuun namni jala kana jiru yoo jiraatte namni akka irratti argamu barbaadu yoo jiraate. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Filannoo Haqa dubbattaa haqa dhaabbatte. osoo filannoon ta'in yaani uummanni warri as jiru kun hundi jala jirus dhaggeeffachuu haquma dhaggeeffachuu dhugaa dhaggeeffachuu eenyu haqa qaba maaltu jiraadha malee arrabsoo miti. Mataan keetuu godhuu nama dandeessa kan waan gartee waan himatamaa fi himattuus dhageessee ragaas dhageessee gartee kana achi maali nama hundaa waan barbaachisu murtiin suma harka jirti. Waa takka hundi keenya kana waliin jirru waa dhaggeeffachaa jirra. Eenyu haqa qaba irra wal gargaarra. Ni jirta atummaan akkuma fudhattetti ragaa qabatamaas darbaan haleessa mudheen gadda deemtee ni fideette sanis yoo isaanis waliin dubbise isaan lamaanis sumarra jirti amrii malee nama biraa filannoon fannuun hin jiru. Irruma dubbii isii daballa bakka si jalaa miliixee malee yaani isaanuma jidduutti yoo takka fixuu dandeessa tanaatu maali abbaa gadaatii. Bareeda bakka bareeda hayyee. Tole bareeda. Ani hanga tokko hanga deemee fi waan deengada dubbannee fi Qabu an silkii lama waan inni hin qabne. la amma Bakka asirratti ragaa minamina bakka barbaachisutti yoo jiraate. fi waanuma deengada dubbatamaa turee fi waan namitti gaafannee namitti irraa arganne wal bira qabneetuma walitti isin araartee malee amma wal saaxiluu fi baluu achiin bahee fi baluu asiin bu'ee fi waan waliin dabarsitan gaafa rakkoo waliin dabarsitan rikaardii baasuu fi inboksii baasuun suni bakka hin gayuure hin gaasumeeti jechuudha. Atillee ragaa fidattuu sin barbaachisu. Arara bakka ittanitti arara ittanitti ani maallaqa koo malee jibbaa ishiin qabu waan irratti yaada kanuma. Asli afaan siin qabeenii rakkoon hin jiru maaltu jira sitti fakkaate isaan lamaanuu araaraaf dhufanii gaafiin kee bareeda yoo namni asitti makachuu jira barbaadan jiraatte makadha jechuun bareeda. Garuu numartuu ani amma jara lamaanuu hin beeku dubbiillee hin beeku dheengadduma dhaga'e. Namni as jala jiru kun nama baay'ee 10,000 kan lakkaa'u kuni in arga dubbiin akkanuma badheeteetti. Ragama amma argattan kana qofa himtanii addaan galchuudha malee diiteelii ammaati jetti sanillee keessa deemuun barbaachisu. Silkii godhanii miseejii fi sagalee maalii soquullee barbaachisu. Homaa afaan qabiin jechuu barbaadeeti. Jarillee Oromoo harkaan baatu. Habibi wachi. Thank you so much. Abdii Geetaachoo tokko itti dawwali Isaaq. Okay, messengeran deemete bilbila qoy. Okay. Koppilink share godha membarii taa koppilink share hundi keessan. Yaa Rabbi dhugaa nu dubbisiin tala durbaa manaa qabna takkarra lama manaa qabna sadaffaa gurgurannee sangafa amma lamatu mana nu hafe haadha faadhatii wajjin sadii. Rabbii kiyyaa dubartii wallole dubbii dubartii tarratti dhugaa nu dubbisi yaa Allah yaa Kariim
abbaa seenati, abbaa kayriti, abbaa makkiiti, obboleessaadha faadhati aniin kun wallah abbaa shamarraniiti. Shamarran haadhaaf abbaa silkiin dalagu hundi kun anaan jaarsanaa barbaade jetti yaa rabbi. Nama dubartii zollomunaan godhi wallahi dhugara na dhaabiati. Hin sodaadha beeytanii an sodaataatu namatti. Duraan onnee qaba amma zamana kana ijoolleen guguddattee abbaa sodaate onneen na keessaa duute gabaa ummatti yoo haasawaa keessa dogoggore asuma noof kolchitanii namni azala qaba. Nama mufachiisuun sharrii shira shiruu tama duraan tartetti rabbi geette nuun haa jedhu amma dulloomne areeda arrii baafne arrii mallattoo nama guddaa ta'uutii fi mallattoo du'aati an jira mallattoo qabriiti nama arrii baafne erga arrii uf keessatti argine amma sodaatu eegalle. Akkasii abdii namni bilbila qabu hin jiru yoo itti bilbiltan isa malees numa dhumti jira na barra. Numa dhumti aguma san gamana Sumayyaa tana gaaf kaan inni nuu fide abbaa ta'ee isiyyuu gilee dhabne bakka lolaati isatu fide isa fide beetul harbi jennaan jira. Abdiin biizii ta'e natti fakkaata yoo itti bilbilu irratti cufaa. Biizii ta'uun oolugaa cufuun waan beetul harbi jennaan miidiyaan tokkummaa tokko jira isatu achi nuu fide saniif isila inni dirqama dhufuun. Beetul harbi namni Sumayyaa amboo fide isa. Anumatu dhufe malee gaaf sana inni na fide. Simatu dhufe. Ijoolleen hundumtuu argee dhufe malee inni na finne. Ana mootu otoo shaqqalataa jiru namni akka mana banu na kore isaa qoyaa dhufu. Ifaajee qaba. Akka mana bantu kasi godhe moo anaadha anatu asni gaabanu de maaliif itti boqo. Waan ilma waaqati qoyaa osa. Okay, Ustaz Abu Muadh dalagara jiranii namni kabajaaf jalqaba irratti wanni beekuu qabdan Sumayyaan lamaanuu namni kabajaa fi jaalala abbummaa isinii qabuu fi bakka dalagaatti yeroo ofii westi godhee yeroo ofii gubee namni gurguddaa meeqa kun irriba dhabee kun dalagaa dhabee hojii garagaraa sanuu har'a kamisa faadheen mana madaamillee kasaa kana dhidhiqattee diddibattee kara mana ijaazaa fiidu kabajaa teessaniif namni 7,000 kun asitti wal gahe. Namni kun hundi asitti wal gahuun jaalalaa fi kabajaa isinii qabu. Namni jibbu nama takka laala kophaa fa'aa taa'ee haasaya. Haga fere yoo inni uuja'ee namni itti goru hin jiru isinii galee miti. Tokkoffaa jaalala kana asirratti beekaa rabbi isinirra haa tursiisu jaalalummaan kun isinii qabu. Isa lammataati gara ajandaa keenyatti deemna. Maarree uummanni kiyya qaalee fi gaariin dheengaddaa dubbii isinirraa fuunee gadi hin buune Sumayyaalleen biyya kana jirti obboleetti teenna gizaatii biyya nu bulchinu keessa jirti milishaan tokko dhufe qoya agasii bakka abdii buufanna warra biyya keessatti seeni Aleeksi taa'ee gizaatii keenya jala jirti ka biyya nu bulchinu dhufte as jirti jechuu kana jechuun nawaarima biyya kanaati amma waraqaa paaspoortii kennuufi kan ka biyya kana biyya nuti dhiigan qabannee waggaa 10 bulchaa jirru jirti. Jalqaba irratti nawaarii biyya nu bulchinuutitti waa harkatti baduuf himatamu laphee irraa dhiifama isin gaafannaa kama dhugaa warri biyya garagaraati irraa qalbii nutti cabdan mucattiin tun nama sheekati nama qara'ee qaraasisuu kaayiroo dhainaan amala kaayiroo fa'aa fudhatte jedhee warri qalbii cabu fa'aa jiraatu mala shayxaanumatu waan kana jidduu fide malee amala kaayiroo fudhattee miti mucattiin ta'uufiitu markazaan baatu. Kuno markaza guddaa Afrikaa alazaaritti barattuudha. Qalbiraa isin gaafanna nama kenna harkatti wanni akkana ta'uun tokko kana asumaan kana nu beeka kabajaa raji. Isa lammataati dhugaan ilma waaqati ani namittiin qaaman argatuu hin dandeenye bilbilaan baay'ee waliin haasa'e namitti dallaala jechuudha. Namitti dallaala Sumayyaan kama dhugaa rabbii wallaahi wallola qabdi jechuudha. Namitti natti Sumayyaan natti himne ana namitti natti Sumayyaan wallola qabanii inna asliyyee jetti beerri amara kun gide naan dubbusu asliyyee jedhan beeytanii asliyyeen ka Sumayyaa gaa taxaallichallo walin feenu walin dubbifnu inni biraan mootu fiizan narraan hojjetamuun dhugaadha. Tikkeettiin mootu fiizaaf tikkeettiin hojjetamuun dhugaadha. ግን የተበላው ብር የለም ጀት አማርኛ ነው የተበላ ብር የለም ጀት ከነጀቹ ማጀቹዳ ባቲ ቶርባስ ብሪ ፊዘን ዮ ሆጀተመለ ተኩማ ኮ ጆለ ጥቆሌን ጎራቲን ሆላ
dhiise yaata. haasayaa jira haasaa fixadhu. Ana abbaan nama afaan mokiyyatti amana ka amanuu baatan hin jiraachisu mataan dhaabata. Obboleessoo nama girgirrii barbaadu miti. Karoona yoonaan koomantatti xaaf nama guddaadhaati nama hordoftoota baay'ee. Onseen yoo bakki jira. Yoo yaada qabaatte seen tokkummaa galchaa rakkoon qabu. Ani hin fedhu si galee ana Barriin banaadhaa rakkoon qabu kun mana dhufeerati. nama hada arrabsu dhaabbatee kana naasawan. Asii kennatu dhaggeeffadha amma na dhaggeeffadha. Inna an dubbataara ragaa nyaatame jedhaan jiru bar mucattiin birriin kafalame siin jedhaa jiru carras waan namni yoo dhaggeeffadha. Yetaballaa birri yellaam jette kana jechuun afaan amaariffaatiin naan jette isin oromiffatti hiikkattan waan namitti hin jette daarektii amaariffaan isinitti himaara naan jette ani viidiyoolee hin waraabne namitti itti dawwale sagalallee hin waraabne garuu an haadha ijoolleeti jette. Haadha ijoolleeti. Alhada iftaanii kana biyya kanaa deemuu hedha. Waan biyya kanaa hin beeytanaan jette. Erga waan kana dhiise an hojii kana erga dhaabe baatii jahaa. Baatii jahaa alhada iftaanii hin deemaa jette an biyya kanaa deemuu hedha. Waraqaa waa hunda fixadhe deemuu hedha. Kanaafi ani waraqaa sanillee ka fiizan hojjetame ka tikkeetillee hin qabu. Birri nyaatamellee mootu yetaballaa birri yeellam mucattiin ofii haftee jette kana jechuun I don't know ani abdii ol galche dhufeera የሆነ ትንሽ ነገር አለ ፊዘን hojjetame baatii torba achi arra achi baatii torba achi namni tokko fiizaa biyya kanatti hojjisiifate yoo dhufe hin kafala yoo hafe mootu maktabni biiroo fidu ka warra masriiwwanii suni birri hin fudhatu. Kana immoo ragaa dhugaa ta'u ijoollee warra ijoollee abu sabraddiin fide ka sumayyaa fide ka keeyirii fide amma gastii kanarra galchee isinii raayisiisuu hin danda'an. Hamzaan faantillee nama fidan reedillee nama fidan ijoolleen isin beektan baay'een nama fidaa baatii torbaan dura ka maxxaa ka almaxxaa birriin kafalamu jiru jechuudha. Amma isinii galee amma warri ragaa jettu amma tokkummaa na dhaggeeffatte amma kana jidduutti yoo namittiin sumayyaa achi barabbarte sumayyaa fi namittii fi rabbi jiddu fiizaan baatii torba asi ka yoo namni hafe kafalamu baatii torba dura hin turre wanni kun waggaa lama eega isiin kafaltee baatii waggaa tokkoof baatii sadiiti ka kafalamuu eegalee jechuudha. Isinii galee miti kanarra dhaabbanne tikkeetii mallaqaan muranii fiizaan hin kafalamne tikkeetii biyya kana meeqa akka ta'e onlaayinii jira waggaa kana meeqa akka ture sarchi go'anii amma haala kanaan akkam jechuudha birrii tikkeetii murte malee sanuyyuu ragaa hiyyuu hin qabu waraqaa fiizaa namitti illee hin qabu jette sumayyaa illee hin qabdu waan ragaa hin qabne immoo uummatni illee amanu ati illee nu murte jechuun hin ulfaata warri sumayyaa jaalattanii fi sumayyaa illee deeggartoonni sumayyaa wanni murtan wanni gootan yoo jiraate akkuma kiyaadheen gadda godhatan waan akkanaa goone jettanii ifidensii fiddanii waan kaan immoo miskiintitti deebisuudha jechuudha. Dhugalleen kanuma jechuudha. Ani wanni arge kana. Ka kanarraa hafee daawwattoonni as jala jirtanillee jirtanii uummanni asirra jirullee jira. Warri mootuu ragaa jettan immoo afaan Oromoon beektan natti fakkaataa baatii torba achi fiizaa muranii birrii yoo namni dhufe malee hin kafalanii isin jedhaa ragaan isin barbaadan kamire silazii namittiin yetaballaa birri yellam naan jette afaan ofiitiin yetaballaa birri yellam jechuun birrii nuti kafiizaa hin fudhannee yookiin hin kafallee jechuu birrii lafa jiraa jechuudha bar ragaa maal barbaada uummanni afaan Oromoon beeku yetaballaa birri yellam naan jette namittiin naan jette kana waan namittiin afaan ofiitiin jette isin galee miti. Lakki nyaadhamtee kafalle ka jedhu mootu nyaattan jaaniire yetaballaa birri yellam jette ragaa maali ka barbaadan uummanni maal ta'esin garam dhaggeeffatan afaan amaaraan beektanii yetaballaa birri yellam naan jette namitti wani koomentiitiif. Qoy sirriitti haa deebi'uufi haa irra isinii bahu. Bakkuma sanii fa'aa gootuuf barbaadeef. Yetaballaa birri yellam jechuun birrii nyaatame hin jiru jechuu jaran warri ragaa jettan nyaatame isin hin jedhaan jiru bar hin nyaatamnee hin nyaatamne. Akkas jechuudha. Qoy sumayyaa tanaa zingenne sumayyaa lamaanuu. Wanni namitti naan jette kana waraqaa sii fiduuf mootu sumayyaan immoo fiizaa tolchisiiftee naan jette.
anarraan tolchisiiftee jette. Isin galamiti anarraan tolchisiiftee jette. Tikkeetti illee muree jette. Ani uhudii iftaanii deemuudha waan ta'eef baatii jaha ga'ee jette. Eega uummata wajji kontaaktii godhuu dhiisee dalagaa san ofirraa dhiisee silkillee siimii san ofirraa dhiisee lafa kaa'ee naan jette. Isin galee tikkeetti san fiduu dandeettaa? Fiidaa san fiduu dandeettaa jennaan fiduu hin danda'u. Ani biyya kana keessaa deemuu barbaada. Ani uummata Masrii biyya kana wajjin kontaaktii wal godhuu hin barbaadu naan jette. Yoo amante afaan mukiyyaa kana amanii yetaballaa birri yeellam fiizaa sartanaa jette bakka kana isin walitti firoomsitanii anamma akka ilaalcha kiyyaatitti mumkin wanni akka tikkeetaa murawwayii jiraatun mala fiizaa waggaa lama dura hin kafalamu yeqarraa birri nafe yoo jiraate yoo danda'ame guutu yoo dadhabame immoo akkuma kiyyaari dheengadda waa wayii Sumayyaan deebiftee fi Sumayyaan tun illee xiqqoo hiriyooma irraa ilaalte irraa dhaabatte osoo walitti araarsitanii natti tolaa carraan keessan ustaaza dubbadhaa waan an jedhe kana dhaabadha. Osoo ustaazatiin dabarsii waan xiqqoo ifa akka gootu barbaade akkasuma gaafattee dhiifte moo Sumayyaa irraa birrii hagam akka fuute wanni isin sitti himte jira? Sumayyaa birraamu. Namittiin gizee yataballaa birrii eellamsin jettu kana rakkoo akkanaa jira Sumayyaan birrii si kennitee birrii sana oessa fiddee birrii hagam irraa fuute waan adda baafatte jira namitti irraa. Sumayyaa irraa birrii meeqa fuute ati Sumayyaa meeqa kafaltee hojjettanii yataballaa birrii eellam jettee na ditte. Cufama goote jecha. Ufaa goote. Magaalaa birriin qaalitti biran qaqqabne jechuudha Sumayyaa bira jira jechuudha akkuma kanatti yoo Sumayyaan si kallattiidhaan kennitee ibsine jennaan jechuudha. meeqa Sumayyaa irraa fuute birrii meeqa hojjette jennaan minum yataballaa birrii eellam naan jette. Asli dabareedhaan carraa kenniiti dabareedhaan tu dubbanni wayyu. Ayyee asli bakka kanatti niitii bira qaamanis ni deemna siin jedhe sagaleen kunii fi sagalee niitii moo adda baastee raawwatteetidha kanatti ilaaltu sagalee ammasiif bane kana jechuudha. Akkuma Sumayyaan dubbii miidiyaa kanarratti dubbatu eegalte irrattan sagalee kana waraabbadhe waldhabniin keenyayyuu sababa sagalee kanaas dura miidiyaa irratti banedha. Sagalee kanaa fi sagalee ati namitti kaleessa waliin haasoftee gargar baastee ilaalta sagalee wayii isiniif hanban kan koolii waliin. Galee bira geennee asli. No. Sagalee waraabbanne sagalee hin beeka garuu hin batte kana miti ittiin kaa. waan ta'eef haasaa kan kiyaasa itti xumure asli kabajamoo as jala jiranii fi as gubbaa jiran akka seera mana murtii heeraa fi seera mana murtii waajjiraatti dubbadhu haasaa kee xumuri isa booda himatamtuudhaaf carraa Meeqa wal dhageessan. Qoya isin lama Qoya qoya. isinii dabarsina. Amma barnuti isin araarsuuf amma. Kida amma nama qalbiin dhageeffatee fi afaan Amaariffaa beeku kanatti amma dubbiin ifaadha. Dubbiin akkuma dheengadda abdiin ta'ee abdii mucaa abdii eenyuti kan mucayyoo wayii fuudhee biyyatti waliin rakkataa jiru san. Abdii eenyu maqaan isaa. Akkuma dheengadda kiyaar abdii godhe dubbiin. Isin galee miti. Kana keessa gibbiin uumamee sababaa sanii nama meeqa waloole kiyaar. Isin galee dubbiin akkasi. Alaa kulli haal. Amma wanti namittiin jettee Sumayyaan meeqa sii kennite meeqan fiizaa tolchisiiftanii an jennaan የተበላው ብር የለም ግን ፊዛ አሰርተናል ልጅቷ በራሷ ችግር በተነሳ ነው የቀረችው በእኛ ችግር አይደለም ናጀት የሮ ከነ ብሪ ሜቃን ተወችሲፍተኒ ሱመያ ራ ሜቀፉቴ አንቺ ከሱመያ ስንት ነው ተቀበልሽው ጊዜ ምንም የተበላ ብር የለም ናጀት ሱመያ ራ እንፉኔ የናነ ዲበካሳይለ አሁን ማንጋላ ይሄርኩ ነው ሌላ ጊዜ ደውላለሁ የተሰራ ስልኪን ራካሱ ዲድ Isiisan bakka adda baafachuu barbaade. Ayyee takka asli maali sagalee isheen kana dhiifama. Sagalee kana moo asliin bakka tokkotti yaa ilaalu. Meena dhagee osoo sagaleen banin dura ilama waan gootu jalqaba jecha. Dhaabummaas ta'e aslii ta'e nam tokko si haa gaafatu jalqaba afaanuma keetiin dubbadhu osoo sagalee hin banne waan jiru jecha lakki birrii hagana itti kenne jedhii waan keetiin dura dubbadhu. Ifama himatamtuudhaaf carraa kennan ifama guddaa. Ani himattuudha waan ta'eef Sibiran geenne. Ishirraa yaada akka fuutan barbaadu. Sibira Asli maa dabalee yaada kennitotti. Abdii haa ta'u meena egaa abdii haa ta'u isaa haa ta'u nam tokkoon gaafattanii dura afaanuma keetiin himee jecha.
achirra dhaabbattee yoo uummanni si amanuu dhabee sagaletti tartaa sagaletti hin jarjarisiin jechuu fi namittiin kun yata bal'aa birrii yeellam jettee asliin adda baasee illee gaafatee gaafii isaallee diddeetumaa harkaa cuftee tanamee ati maal jettaan uummata nam tokkotti tara gaafadha yookaan Abuu Mu'aaz yookaan Abdii yookaan asliin jecha. Asliin gaafadha. Asliin dabareenuu kenniiti asli abbaa baluu yaada kana godheen jira kana xumureen jira isin immoo gaaffii biraa waan gaafattanuu qabdu jedhiiti dabareenuu kenniiti ishee asliin. Aye. Ustaadha dubbadha. Asuma dhiifama jara keenya wanni qajeelfama isinii kanneen walumaan dubbii tanaaf. Beeyta aqala maadha jara lamaan kana yoo rabbiin if gubbatti sodaanne isaan lachuutu dhugaan takkan bahu sumeeyyaa biraas waan jiru jira tana biraas dhaggeeffadha. Sumeeyyaan mataa jarri waan biraarra waliin lolle waliin arrabsine birri wali kannuu namni wal dideen jiru jedhan dhaggeeffadha. Hattuu namaan hin jedhan hattuu jechuun qabeenya kee akka ati quban qabne saamtee jechuu waan saamte waan wal amantee wali kannite saamteen jedhamu. Walii galee waan raawwatu irratti wayin si raawwadha walii kannite warri azilaa wabarreessan ijoolleen pheenxeetis ifeega ijoolleen islaama rabbii keessan sodaadha hunda siifra azilaa warri mooditaraa yaasa nama hattuu namaa jedhu hattuu jechuun namaan gale. Warri koomentii taragaagaa'e warri koomentii. Qabeenya namni akka qaamni biraa aslii miti waan kun akka asliitii miti haqa xiyyaa miti haqa tokkummaati miti haqa abdiitii miti akka namummaatti akka islaamummaatti akka sabaatti dhufne haqa namaa baasne jenna lamaan irraa tokko dogoggora haqni maallaqa isiiti maal ini kun maaliif kanname biyya mas tunis qawween itti dirtee irraan fuune wal jaalattee wal beekti waliin galtee walii kannitee miti dhugaan isin hima dhaggeeffadha birri sumeeyyaa waan hin sumeeyyaa birri kuma lama maal kuma dhibba lamaa fi maal 40 moo 30 20 jettan san kannitee moo sittin kannine sumeeyyaa. Goba birri si kannite san maalin itti naa godhu jettee si kannite. Viizaan adda laksisinan jettee. Viizaan adda laksisitte viizaa san daleessifteef. Okay viizaa san daleessifteef wal quba qabdan waliin haasoytan waliin haasoytan hangam takka ga'e egaa viizaa san daleeydaniif. I think bara 2024 akararra na fakkaata wanta gongoruu baadde. Okay egaa viizaa daleeydee viizaa Awuroopaati moo viizaa Masriiti? Masriiti. Viizaan sangee sittis ni dhufa qoy. Sumeyaan boomaaf hin obsitu ati bakka taa'ee sume. An kana anis irraa fixoofi waan takka. Okay abshiroo. Bara haqa keetii bara sama baasuu fi bara keetii. Isiirraas dhara kana kijiba kana kaa'u maqaa namarra kaa'u nama dhibdu asli irra gabbee boruuf kijiba kaa'uu hin dandeenya. Waliigalee salphoodha. Sanuu dubbii takka namaa fixa rabbii fixa tokko ofii fixan jedhan jara keenya. Birri isaan lachuu asli waliin dinne wali kannu. Sumeeyyaa meeqa sikkannite naan jette meeqa sikkannite? Kalamaaf digdama. Harkaan sikkannite moo akkaawuntiin sikkannite? Akkaawuntiidha. Akkaawunti sikkannite. Birrii sana. Kennameef akkaawuntii kee kennameef moo asii namichi as jiru. Akkaawuntiin fadhaa haa ta'u ati amanuma jechuun kana na amanuu qofa takka amanuu didu. Birrii akkaawuntiin sikkannite akkaawuntii eenyu irratti sikkannite? Akkaawuntii kam irratti? Akkaawuntiin kee. Keeti. Okay akkaawuntii sana sikkannite. Piroosesa waan son godhu viiza waan paasapoortii nama barbaachisa ID nama barbaachisa maqaa nama barbaachisa irraa fudhattee kana gootee fe'ate. Paaspoortiidha. Okay gooteef eega gooteef gartee viizaa san argattee dhuftee isiin biyya deemtu sana waan san deemtee. Fakkiin dhufne ishee turite yeroo sana. Maaliif diddi? Keezii biraatiin bal'inaan waan sana haasa'uun feene beekatu. Gabaabduu jechuun gabaabduu meetta agartee mootummaan na dhorkee deemuun feene hin feene. Kana egaa takka waan achi beetiin ala gara alaa kana gabbeetiin waan dhufe. Sumayyaan boobana dhume maayiki. Asli gabaabsumaaf bira. Wata maallaqa kana. Abeet. Sumayyaa. Sumayyaa. Nagaan jira marhaba. Abeet. Abeet nagaamu. Hin dhagaamama. Na dhageessu? Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga jiraatte nama jiruutu haasawee. Dhagaara. Okay waan jette birriin gartee isin birriin gartee 240 kaleessa haasawaitan san nakkannite harkaan itti kannite moo akkuma isin jettu akkaawuntii irratti dabarsite.
Transfer godheen bara 2025tti kan bari'uudhaaf jedhu risiitirra ni Uma jira. transfer waluma galu maatu gabaasa. Dhibba tokko diidamatti kan nitee jechuudha. Isa kaan immoo achirraa biyyee galee Okay, biyya dabarsa. galtee dabarsitee jechuudha. Maaliif birrii kana dabarsite? Maal naa godhi jettee ni dabarsite? Isan kaanne fiini. Networkisiiti jedhana asli. Gaafii Sumayyaan gizee haasoftu dheeressaa. Hin dheeressin gabaabsi. Gabaabsi deebisii sun. Birrii itti kannite tana wayinnaa biti jettee immoo birrii tana maal irratti itti kannite? Maal naa godhi jettee itti kannite? Okay, Sumayyuma tanatti nas deebi'a. Sumayyuma tashamaa tanatti nas deebi'a. Cofadha isin raafita jechuun wayittiin galchuu deema jara keenya dubbii tana wayittiin galchuu deema. Boodarra deebitee isin isa wanni jettu. Neetworkii isiitiin si'ayya. Sumayyaa tasfaa'ee. Neetworkii kan kooti moo asli kan isaaniiti? Booda keessaan waliin haasoo nattee yaafta. Birriin tun bar birrii Itoophiyaati qaali birrii takkallee taatu abbaaf qaaliidha miliyoona. Immoo birrii guddoome. Anuurraa kafalee jara kana deemaa jechuun immoo maqaa badiinsan ustu isiin tunis deemteef maqaa nama balleessu tunis hattu jedhuun tunis sobdu akkana jidduu kana deemuun hin barbaachisu jara keenya sooshaal miidiyaa ni beeytani. Sumayyaa Tasfaayee. Naam ustaaza. Maal An dubbiin addummeessin anu galte dubbiin birriidha. Birriin tun eessa deeyteedha. Siin gaafachuu jira yenaa deebisika. Birrii tana Sumayyaa Amboodha. Birrii gartee 220 jettu kana maal naa godhi jetteeti itti walii galtanii maaliif itti kannite akkaawuntii sitira maaliif dabarsite? Kaayiroo nageeti jetteen itti kennite. Sumatarraa hin dubee jedha gyuufadha. Haadha uummanni. Sumayyaa Amboo deebisika. Yoo walii galle waan san sii gootee waan san maaf diddee maaf faalleessidha maaliif hin deemin idhaa dhufaa barboodarra walii gallee. Akkam jettarree bara akkasii bar jedhan. Bareeda yaadni keessan bareeda itti fufa gaggabaabsa. Jara kan interview godhuu qabna. Maaf hin deemin airport deeytee feekii siin jedhani maaltu feekii siin jedhe eenyu feekii siin jedhe airport deeytee si deebisanii siin dhufne maal kana wal jara kana gaafattanii addumaa fixuudha. Malee guyyaa waan itti qabu lubbuu namaa. Sumayyaa Amboo neetworkiin hin jiru dolaa tokko. Madam jalaa na dhageetti hin jirtu booda na dhageetti waan si gaafadhe qofa naa deebisi si gaafadha. Dhagaan jira kuwan. Okay tole ani isin lachuu naa tokko. Anamoo. An social media irratti isin beeka malee isin lachuu islaama gara kiristaanummaa irraa isin yaamnee dhufuun isin beeka malee waliin beeynu iccitii waan keessan walitti haasoo hin jirtu wala birrii teessan irraa ani qufan qabuun isintu wal mari'ate naan hin mari'anne. Artee Sumayyaa Amboodha waan si jedhe birrii itti kannite tana maaliif itti kannite? Abeet. Dhagaaman jiru amma. Birrii 240 Sumayyaatti maa kennitee siin jiran ustaazni. Jawaabsee jechuudha gaafa duraa dubbatameera waan ta'eef kuma duraana bakka harkaa fuute otoo viizaan hojjetiin immoo nama fiistee wal barsiisteeti nama kanatti ni Sumayyaa wanti waan gaafatamte qofa kallattiidhaan waan isaan si gaafatan gabaabduu wayti bakka kanuma qofa kan galatoom viizaan si dalagettee sirraa fuute dirqiin sirraa fuute immoo fadhakeetiin sirraa fuute. Indeemtan ani dubbattee natti farsiteef jennaan ayyeeraa fadhakeetii jechuudha. Hojjedhuun jedheen. Okay, naa hojjedhu jettee itti kannite siif hojjette moo siif hin hojjenne? Hin hojjenne. Hin hojjenne. Viizaa siif hin ergine? Yaa. Okay, naan gaafa. Sumayyaa. Deebii deebistee tamitii meetii godhatu Sumayyaa. Naa deebiste. Isitti waan heerumaa dhiisi baga siin jette heeruma kee baga heerumte namumaatu fuudhi namaan jira waa heerumaa keessan gallu sindirfe waa heerumaa keessa galchin abbaan manaa kee walaba abbaan manaa isiitis irraa walaba asliin intala kan yoo fuudhi yoo naan jedhe fadha kootiin hin fuudha waan Beekaa Sumayyaa ammallee hin gaafatamne gaaffiin biraa gaafii tokko gaafatamte deebii tokko qofa deebisi. Ganaadha dubbii hedduu sin gaafachuu deemanii
Sumayyaa Tashoma, Sumayyaa Tasfaayee. Dhageessaa. Abit ni jira. Viizaa hojjedheette yoom hojjette viizaa hojjechuu isiisan argitee itti himtee ergitee fi Naam ergee fira sagalee namitti viizaa illee boordii isaa tikkeetti illee hundaa ishee irratti godheetiin hin jiraan. okay Sumayyaa tana deebe Sumayyaa Amboodha Sumayyaa Wayye. Habet dhagaara. Hayyee viizaa si ergee Dhagaadira. jetti viizaa si ergee jetti quba qabdi akka viizaa si mure si godhe sin jettee sagaleedhaan takka barreeffama taatu waan gartee viizaa si ergite jira ni sobdee moo dhugaa dubbatte Sumayyaan asirratti Asirratti walumaanii sagalee kana viizaa hojjedheera kan hin jedhu sagalee lafan sii kaa'aa jette malee waraqata akkan hojjenne natti himteetti. okay Ergasii immoo deebitee akkam si gaafannaan immoo wallahi network akkam qabii akka abbaan dubbiin ciccittu bana majalaa baatii bara biyyatti fudhatu jettee kaatee deebistee dammoo abbaa manaa soiti siin Namaan bareedaa dubbattee dabarsite ta'a. Garuu natti hin ergine waraqaa itti waan ta'eef. kanaan gaafachuu deema kanaan Sumayyaa ragaa ni qabda akkatti ergite feeto kijibaa taatu tadharaa taatu ragaan waraqaan tun abdiin dhagaama Gaama mee asli buusiitii deebisi. Bu'ii deebii mee gifti. Buutee deebitu mi'as. Buusii asli. Bu'ii deebimee Sumayyaa Amboo. Bu'ii mee. network itti guuti yaa Sumayyaa rabbi si halaafiso Sumayyaa Tasfaayee Naam ustaas. hennu asli Sumayyaan kaleessa kun itti keeta mureete mucaan tun akka jette kaleessa guyyannu wanni kan waan feekii waan dhugaa tokkoo miti jette waan dhugaatii miti waan dhugaan ta'e murtee naan jette kaleessa guusin dhaggeeffadhu akkas jettee turte beeytu viizaa feekii wayitii tokkoo jette yoon dogoggoruu baadhe Sumayyaa waan san erguu fi ati ragaa biraa qabda La anamatti bila jira waan ta'eef obboraan qabu tokko haati kan hojjetu faanne lama asli gaafateera. Ana birallee sagalee okay isheen jettee sanumatti si deemu jira okay bilbila sana bilbila jijjiirte bilbila ni jira. okay isiin bilbila sana jijjiirte isiinoo Sumayyaan Amboo Beekan. okay naan gaafadhatan tole ati irratti ergitee turte haqiiqa irratti ergite tole egaa tikeenne kanatti muramu birrii keetiin murte moo birruma isiin si ergite sanii murte akkamitti intalti tun tikeeta muruu dandeessi Inti isaanii sagaleen hin jiru qacallatti bar. Sumayyaa ati maa korkaaftaree kaayiroon firiidha mana madaan hin jiru. Laakiin anaa miti muyitii bakka biraati yoo ta'e malee ana dakkeen ceesaa rafataa jedhee. Eegaa seeranaa ta'e kaayyeen hin ciqqini. Waan jedhe. Akka maasofte kanatti. Tayyee ustaaza birrii itti kenneera namittiinis nan kaanne nakaaduu dhabuu isheellee namni tokko fakkeenya yoo birrii itti hin kennine tokkoffaa irratti wanti tikkeetti muramu hin jiru. Okay naagalu dhufe natti neddummeessi naagalu jira. Suutumaan isin deemu jira wallahi ani maqaan keessa akka badu isiis akka badu akkini jidduu kana badu yoo isin lachuu diddan anaatu isin irraa kan anaa akkanaaf haadhaqa dhaggeeffadha waan isin hin jedhe qaama lamaanirraa tokkumaatu haqa takkaasooba lamaanirraa dhaggeeffadhu ati murtee waan sana birrii tikeetaa kanniteefi jirta meeqa sirraa birrii isin si kannite 200 fi 20 kana maalitti goote isitti kannite moo garii naafee gimmaasha hambistee gimmaashatti kannite. Lakki. Sumaalee bira dhaqnee walumaan deemnee jijjiirra yeroo sanatti ani biyya kana faariyaa ishuman na fuudhee deeme akkaawuntii jaraata irratti dabarsine ofuma isheetti doolara irraa fudhatte yeroo sanatti jechuudhaniiti. Maallaqa isitti ergite akkaawuntii intala amaaraa tanatti ergite? Akkaawuntii ishee osoo hin taa'in akkaawuntii nama biraa warroota hawaalaa dalaganitu jira. Isaantu fudhatee isheen doolaratti jijjiirtee fuute. Asli naa kata waan sanis akkasumatti hawaalaa tana waan bakkiitti ta'an jechuudha. Okay. Intala tana kallattiin wal agartee tikeeta murtana. Bakkuma tokko imaaraa tokkorra jiraan fooqee tokkorra jiraan. Tole ayyee tikeeta akkasiin murtee si kannite moo eessas ergite waan isan tikeenni muramu achi si kannite moo eenyuun ergite? Bilbila ranarra. Bilbila sanirras ergite jechuudha. Okay. Dhaggeeffadhaa jiran akkas. Okay. Muramee tikeenni yaartee argiteef feekii jettee turte mucaan isaa ol deebitu war dubbii dhaggeeffachuutti hin jirtu. Asli intalti ni jirti jettee intalti biyya tana jirti itti kannite intalti gartee asli dubbiste asli tikeenni viizaan muramee siin jette moo tikeetaan muramee siin jette? Viizaa hojjannee fi irraa jette. Hojjannee fi jirraa. Okay.
jecha akkuma Sumeyyaan jettee Tikkeetti dubbina. illee waa hundaa goonee fi irraa mucayyoo dhufinii ግን የተባላ ብር የለም ጀተ የተባላ ብር የለምን ኩኒ ብሪን ፊዛኛ ተምነ ከትኬታ ብሪ ማለ ነማሙራን akkasi ሱማያን አማ አካ ነማ ዋይ ቢየከና ወጋላ ማንዱራ ወጋላ ማንዱራ ቁባ ቀቡቲ ወጋላ ማንዱራ ወርባነ ነማ ብራለ ወርገችተኒ አባ ፈይተን ደወልተኒ ፊደሊ ጋፈቱ እንደተኒቲ ወጋላ ማንዱራ አማ ዮኪን ሱማያ ዋን ሃራወታተፍ ነሚቲን እሲ ጎወምስተ ኢራፉዱ መላ ገሩ ነሚ tokko yoo dhufe as gaye qaama nama san argite malee tikkeetti qofa kasaarta waggaa lama dura baatii torba as garuu kafiizallee ka tikkeetti illee hin kasaarta aywa duraan haga namni sun dhufee mana kee ga'utti yookiin dirree xiyyaarratti iyyaan argitutti kafiizaan kafaltu waan tikkeetti qofa kasaarta deebitee jirti okay okay san achumattis deebi'e kaleessa Sumeyyaan boo kaleessa visa waraqaa sobaa takkanatti ergitee waraqaan si ergite sun kan sobaa reefun dhufe kanuma sirina gaafa Qamalatti ergite yaamaa jiran deebi'e argine jumaan feeki feekii jechuun feekii san maal sitti ergite feekii jechuun waan sobaan natti ergitee feekiidha jechuu jirtaa bara amaara wayna feekii wanti natti ergiten jiruun jedhe bar maalin jedhe feekii ta'e wantumti jaan argeeyyuu hin jiruun jedhe numaan argine ijuun kootiin argeen beekwan waraqaa jedhamu. Rabbi an boodarra isiin kakuu ajaa'iba akka wangeelaatiif akka quraanaatti isin kakachiisa booda dubbiin teessan tuni akhiraa teessan isin dhorkuu deemte addunyaa fi akhiraa dhaggeeffadha birrii sii kanneen isin kakattee nagaan jirattan dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Ati rabbiin sirra gaadha wahuma takka waan viizaa waraquma viizaan wallaalchisu sitti hin argine jettee akhiraa ta'e fuulduraa fi harratti ni kakatta. Ana adda baasaa bakka san. Eeyyiwa. Sumee amboo. Fiizaan biyya biraatti fi ka biyya kanaa wal dhaba. Waasaappiin galmee namoota wayii sarara qal'aa tokko si ergitee isiin waraqaa qal'oo maqaa namoota qabdu wayii qal'oo takka tagizee akkatti addaan qaba mul'attu wayii si ergitee. Ustaad bilbila sanni qabdii miisiin waan Sumeyyaa hojii haasoo itti hundanii qabdii bara. Bakka san amma maaltu jira beektan ustaada fiizaan amma Dubaay Kuwait Qatar ittiin deeman kuni guddaadha. Ka biyya kana higgaawii waan taateef onlaayin irraa baasanii waan inni kun qal'oo wayii nama ergan galmee namoota nama 10 nama akkana taraa guyyaa san nama ba'u. Fiizaa akkuma Sumayyaan fiizaan immoo paaspoortii irratti asitti magbiyaan namaa dhama seensi dukuuliyyaa qofa dhaattee seenta biyya kanatti keessa murattee waan ta'eef quxuriin seenan biyya kana lakkoofsa quxurii wayiitu nama ergama. Waan san asli sitti bilbila jiran achi. Dhiifama gidee takka. Abdii Geetaachotiif hin dabarsa. Abdii isaa qisan hojii irratti achi deebi'aa xiqqoo. Deebi'aa ayyee. Waan ni jedha interviiwaan bobuma jirti birrii tana isa dheeyte telefoona sanni qabdi Sumeyyaan amboos telefoona. No, ana yoo jarri achi wal karakkaranii fi asirraa warri fiizaa hojjetu warri waajjira qabu na ergaara ka waraqaa ka akka. Okay, Abdii Geetaachoo fudhadhaa yennaa. Asli asirratti warra moodeetiraatti nan buufne ani gaaffina isin ibsachuu barbaada waan ta'eef dhiifama baay'ee biiziidha waan ta'eef hadha guyyaa kamisaa. Kun ofiizaan biyya kanaa ka akkanaati. Ka akkanaati hin argina isiin. Sumee amboo. Ustaad argaa jirtanii? Warri jala kanaa argaa jirtanii? Argaa jirra asli. Okay. Kina fiizaan akkana fiizaan biyya kanaa ka akkanaati. Amma Sumee yoo ka ergituuf taate sarara baay'ee kanarraa takkitti xiqqoo ergitiif sarara xiqqoo takka qofa jechuun xiqqoo waan xiqqoo isii ta'e jechuun gurraattii tana keessa argitanii kan addaan haa baafattuuf Sumayyaan asirra maal Sumayyaan amboo laaltee kan. Hin beeka isas asli. Nan beeka nan isas nan beeka ijoolleen ennaa turistiidhaan Dubaay deemanii nan beeka isas. Ayye. Ustaadni amma waraqaan isiin si ergite wayiitu jira moo hin jiru
Sinjalan. Waqqasu obboleetti. Iwaqqasu uuma tokko ija kootiin hin argine sagalee dhum rikoordiin tana maaraa olii gadee kaattu kanatti akkasutti takka soddaati jetti. Kanaafuu nama kaleessa immoo moodee nama afur maqaanatti dhofte malee waama takka ija kootiin hin argine sagalee malee. Kanuma. Ragaashi sagalee dhuma baas. Qoy ustaz naa deebanish. Tasdiin Dalagaa seenanii jedhu. dalagaa seenanii. Abdii dhuman. Abdii gaafadhu. Ustaaz dalagaa seenaniiru waan ta'eef waan Abdii guddisi, waan abdii isaan abdii qaban dalagaa. abdii itti fufuu dandeessa gaaffii isaanii gaafataa jiran tokko tokko jechuudha. Gaaffii isaanii ni dhumaa. Yaa. Ayyeega akkuma isaan gaafataa jiranitti bifuma intarviitiin gaafataa deemna waan ta'eef isheen kun homaanaan ergine jetteetti. Kanaafuu amma Sumayyaa Tasfaayeeti gaaffii kan gaafatan maaliif ragaa qaba jetteetti erguusii sagalees taatu nu haa dhageessistu. Maashi tamam. Sagaleen immoo sagalee baratillee imanaa qabda. No Wanni way. evidensii. No. Asli akkam beekta sagalee namitti si haasoftee sanaa fi sagalee kana wal biratti dammoo kan chee godhu siidha maaliif nama garaagaraa nu dubbisiista jettee miire isheen illee akka dubbatte ati sagalee wal biratti keessi Sisteen jenne nama garaagara. maaliif dharraan kiyya booda dubbatte. Nama garaagara Qoy, bakkinanii jedhe carraan Sumayyaa Tasfaayee. Sumayyaan boqoy. Isaan dhaggeeffadhaati yoo sagaleen nama kanaamoo gargar isintu murteessa murtiin kan keeti asliidha. Lammaffaa irratti immoo qaamanis kaleessa niitii biranii dhaqna isiin jedhee isiniin jira isiini wanti intinii ta'u hin jiru jechuudha dhaggeeffadha sagalee isinii kana. Sagaleen kuni kan koolii erga Sumayyaan dubbii eegaltee irraa waraabbadheedha. Siraan እንዴት ነው? ስራ ወላሂ አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን እንዴት ነሽ? አልሐምዱሊላህ እኔ ምንሽ እንትና ጀሚል ወይ የአመት ያሰራሁት ቪዛ የሱመያው ማለት ነው የቆራችው ልጅታ ይኸውልሽ ምን እንደሆነ ታውቃለሽ? ያኔ አዎ አውቃለሁ የእኛ ጥፋት ነው ቀርታለች። አሁን ደግሞ ማምጣት ትፈልጋለች ወይስ እመጣለሁ ወይስ ደግሞ ብሩ መልሽልኝ ብላ እየጠየቀችኝ ነው። ገብቶሻል? እና አንቺ የምታግዥኝ ነገር ካለ ማምጣት የምትችል ከሆነ ወይስ ደግሞ ብሩ መመለስ የሚቻል ከሆነ እስኪ ንገሪኝ። ነግሬሻለሁ ሱመያ፣ ይኸውልሽ ብሩ መመለስ እንደማይችል ነግሬሻለሁ። ይሄ በቃ የተቆረጠ የቆረጡበት ቪዛ በትም ዝም ብሎ አይደለም። ብዙ ጊዜ ነግሬሻለሁ። ቪዛውም ተበላሸ፣ ትኬቱም ተቃጠለ። ከምን አምጥቼ ነው ልመልስልሽ የምችለው? እንዴት አስበሽ ነው አንቺ ስለራስሽ ያ የተቃጠለ ከየት አምጥቼ ነው ከጊዜ አውጥቼ ነው የምከፍልሽ? እንዴት አድርጌ ነው? ምን ማለት ነው? እንደዛ ለመንኳችሁ፣ ነገርኳችሁ። እኔ ምንድነው ችግሬ? እኔ ጋር ምንም አይነት ችግር የለም፣ ምንም አይነት ጥፋት የለም። የራስ Asli gaafii gabaabaa si gaafadha. Sagaleen kunii fi sagaleen itti kaleessa gargar immoo tokko. Walaa warra mindinnoo kana sagaleen jaraa kan waggaa 50 waggaa 5 illee falmoo. Gaaffii ittiin fufu waan ta'eef asli deebisiif isheedhuman gaafadha. Sagaleen warra mindinnoo kun kan waggaa 50 waggaa 5 illee tokkuma jedhi. Rabbi iftu wallaahi. Itti fufu. Asli bakka kanatti qoosa miti kan qabne sagaleen kun sitti gargar ta'e moo tokkodha yoo bilbila irraa gargar ta'e waasaappiidhaan ishee Qoy bilbila qaallitti situ kenneef moo asli eenyurraa fudhatteeti siluma bilbila seete? Sumiirraa fudhatte miti? Sumayyaan naa kenna. Dhaqnaan jedhee Kanaafuu akkamitti gaaffii ta'uu danda'a reegaa wanti kun gaaffii ta'a jedhee yaadu bilbiluma kan sitti kennite waan ta'eef. Carraa kenni ta'a asli dhiifama. Ana silkii sirfiin qabne malee bafalla kabbaat bootaa maxaaloo dawulli naan jette namittiin bar. Namittiin shiggiriin qabdu. Asli Qoy jarana carraan kooti waan gaafannu gaafanne. abdii yeroo tokko carraa naa kennu kana. Ashi. Ishi Alex.
dhaggeeffanneerraa galatoomi carraanaa kennuu keetiif sinis galatooma. Abu Muazis gaafii gaafataniiru gaaffiiwwan ijoo gaafatamuu qaban jechuudha. Gaaffiin ijoo gaafatamuu qabu Sumayyaan qarshii harkaa fuuchuu Sumayyaan qarshii itti kennu. Sana booda immoo viizaan hojjetamuu dhabuusaa ragaa yoo jiraate jennaan ragaan natti ergame hin jiru jetteetti. Ilaa aslii an dhugaarra dhaabbattee abbaa fedhe yoo ta'e gamas gamanas utuu loogiin godhin dhugaarra dhaabbattee yeroo ati dubbattu tan si beeka jechuun keetii tan si beeka. Dubbiin kun immoo suma biraa atumti dhagaan kee gaafa Yetavalla birri yellam naan jettee siin jedhe kana ol akkamatti ta'u barbaadde. Kanaafan siin jedhaadha bar gaafii qaxxaamuraa gaafatamu hin jiru yetavallaa birri yellam maalat la viizaa la lijituu yetalaakee birri yellam maalan no. Kana jechuun qarshiin kun Sumayyaa bira jira dhugaatti muraati. Birriin nyaatamu hin jiru jechuun viizaan hin dalagamne jechuun miti galee tokko lammaffaa irratti osoo hin kaffalamin birriin dalagamu si galee. No. Koi. Ani amma yaada dhuunfaa. An namitti haasa'e afaan amaaraa kana hedduun beeku waan namitti natti haasa'u keessa wanni naa gale ana akka asirratti bilbilaan sagaleellee hin waraabbanne yetaballaa birri yellam naan jette. Ani sagaleellee si waraabu Sumayyaan saroo na waraabdee wallollee jette si waraabne jedhani wallaahi hin waraabnellee. Indeen noo akkana afaan kana sirriitti hin beeku nama fallakkebat bootaa maxaalu na jette nama sirkii tirfii qabu malee. Namitti no soal sirkii tirfii qabaadhee itti dawwalee ol kaasa yetaballaa birri yellam hin jette. Ta Sumayyaan sirkii naa kennite. Waan naan jette ammallee na beeyti kaayiroo jira waan ta'eef hin beeyti. Inna kuxurii sii ergaa eega hojjette deemii tikkeetii sannaa baasi jennaan ani jette biyya kana keessa jira uhud lissaafar noo jette. Kaamaziif ezii agar intingaa manna kaakaat alfallegim jette. Bakka oolaa irra bakka bulantu caalaa jette. Sigalee miti. Amma sigalee. Amma naagaleen yaanni kee naagalee jalqabas dhaabe baatii jahaa jette. Karaa tokko yoo deemne amma karaa gabaabaan jira bar. Karaa gabaabaa jira. Kun abbaa barbaadda warra as jala jiru nama fidu isinii galchaa waggaa lama dura doolaara 700 dhufa namni. Doolaara 700 birrii Itoophiyaatti yoo deebisan 240 ta'u. Kisaaraa tikkeetii 600 300 400 doolaara 700 sanitti maqabanii birri hafe mootu Sumayyaan deebisuun karaan gabaabaa namni akkanumaa wadhiiba malee amma jarri walma darbii taate firiyaa taate wadhiibdi amma dogoggorri eessa jira beektaa dhaggeeffadha. Dogoggorri eessa jira amma bakka dogoggorri jiru isinitti hima. Takkaan Sumayyaan yeroo san ta'uu fi itti fufuu haaraa waan taateef namittiin birrii kana hunda gaafattee birrii kana hunda nyaatte. Takkaan immootu birriin Sumayyaa biratti hafe. Amma isin galeemi. Tumbar kafalte. Sumayyaa illee namatti dhaggeeffadhu. Tun kafalte andeen gadda ayyuu maal jedheen abbaan kasi fide ganda abbaa manaa keetiti nama ka biyya kanaa hunda fidu facaatuun jechuun nama kana hunda ijoollee Abu Sabraddiin mucayyoo tiyya Sumayyaa namoota baay'ee biyya kana dhufan dallaalli yoo kara leen dubbise walii gala isatu nama fide hedduu baay'inaan osoo mucaan ganda abbaa mana keetii kasi fide jiru maaliif amaara bira deemtee jedheen kana jechuun maa shawwadamteedha. Dhuftee baatii lama moo sadii bar Sumayyaan waan kana no akkuman dhufeenidha asli tokkoffaa irratti baatii lama miti ani yoo nan qubadhu maalish Alexi ati dubbii keessan jirtu waan ta'eef ati akkan dubbataa hin jirtu dhiifama asli bakka kanatti tan deebisa jechuudha tokkoffaa irratti waan kun akkuman ani dhufeenini takka jedhu lammaffaa irratti dammoo Mubaarakiin ana daareetiin afaan haasa'eemti yeroo biyya jiru ani fi Mubaarak wanti nuti wal beeknu tokko iyyuu hin jiru erga sanidha abbaa manaa kiyya kan wal na barsiise sababbiin itti wal barannellee birrii jijjiirrachuufan nuti wal baranne jechuudha inni birrii jijjiira waan ta'eef sababa kana Abu Sabraddiin yoo akkana goone hoo irratti dammoo amma Abu Muaz akkana goone yaada kennattanii isinillee ila ijoolleen kun lamaan obbolaa lamaantu wal dhabe Sumayyaa amboo deebisa obbolaa lamaantu wal dhabe namni tokko bakka kana nageessii jedhee yoo mallaqa namatti kenne yoo bakka san hin geessin badii ka qabu abbaan geessisan Sumayyaan kaayiroon dhufneemi badii namee nu bira jira birriin haa namitti nyaattu haa Sumayyaa biratti hafu haa hafu iyyuu baatu badii nu bira jira amma akkanatti Alex eega mucattiin kaayiroon dhaqin
Sumayyaa bira jira bara amma Sumayyaani dogoggora isii dogoggora jettee fudhachuudhumatu du'atti itti ta'e amma qinibbirii biraa fiddee sagalee kana itti nama biraa achi qindeessitee kaatee waraabdee dhuftee La kanarratti ragaan qabdi sigalee ishee dubbachaa jirta malee gara Alex. kanatti hin seenne. Amma isin Yaaga Alex kana fidde sana fiddee osoo hin taane namni kanatti dhaggeeffatu ustaas. Alex manguddummaa Akkanatti hin ta'e malee deemu. dubbii Namu dalgaa qamaan afaan anaaf. Akka manguddummaatti Lammaanninyaan durii wajjin haa ta'u buusii gadi. Nama adaba kan manguddummaa Alex kana booda yoo maanoo tuuqe si buufa baalage. an dhugaa naaf galee fi dhugaa himuu qabu isinitti taa'imu. Jecha asliirraa asliin jaartittiin asliidhaan jettirraa ka'e yetaballa birreellam ማለት የተበላ ብር የለም yoo dogoggoraan sume birriin sun si biratti hafe yookaan kan tikkeettiin dhuguma tikkeettiin kaffalamee kutama yookaan tikkeettii kuteeraa jette kan tikkeettii qofa keessaa baasi birriin kan hafe yoo jiraate jedhe yetaballaa birreellam erga jette jaartii sanatti immoo erga kennite jaartii sana biraa fuudhi mucaalaa deebisi akka isaaqitti dhugaan jiru kan natti mul'atu. Gabaabansi deebisa. Ammallee kalee malee dheengadda hin sume waan tokko. Kiyaar Bashiir sargii isaa dura abdiin Dubaay deemuu barbaadaa naan jedhe. Mubaarak irraan deemii ati meeshaa mubaarakii na arrabsaa turtee jedheen. Hin sodaadhee ati itti naa kennii naan jedhe. Hayyee mubaarak sirriitti biyya addaabtiin goone biyyan beeku jedheen kiyaar irraan deemii jedheen. Kiyaar yoo birrii tiyyaan itti fuudhe hoonaan jedhe keessani baroonni kun. Yoo fuudhellee warri Dubaay birrii walii guura sargii booda waan argateen si oofaa jedheen. Birrii 200,000 immoo 300 kiyaa irratti ergine miseen jiraan garee gurbisaanii. Kiyaarin ta'e birrii sargiin godhattee mucaa sirkii kaasuu didde. Gaafa kaan itti bilbilee fiizallee hojjetee fi tikkeetillee muree fi abdii yeroo 3 deebisan. Birrii fiizatii fi ka tikkeetii herreegee birrii silaa ofii argatu san bar namni yoo dhugaa tokko dubbanne namni rabbiif jecha biyya biraatti raasnuma fiduun jiru bar. Waan argatantu jira bar. Anama fakkeenyaaf qabriin dhabu waggaa lama dura $700 nama fidan. Digalee miti. $700 nama fidan. An Sumayyaallee obboleettii tiyya. Taanillee beeku malee Sumayyaa beeka malee mucattii taa'inuu beeku asirratti arge $700. $700 jechuun yezaaree 2 amat 153 ነው. 153 baay'isaa $700 meeqa ta'a? Na baay'isaa sirkii tirfiin qabu. Danuu dhadhiis bakka jalataa herreega. Minim danuu miti 60, 70, 90 dhibba waan ol hin seenne. 700 baay'isu 153 meeqa ta'a? Ani akkamittan isaaniin dhufuu danda'eere sa'aatii san keessatti aliyan fakkeenya gaafa ijoollee 200 dhuftee jira namuma ati micootee fide santu fidee facaatu fide ani 108. Meeqa? Qoy sume qoy. Meeqa ta'a Alex? 170. jarana 170. waan jedhe Innaa gaaf kana birriin Sumayyaa biratti hafu meeqa jechuun 133 no. 133. Okay. Amma ka tikkeetii kam ani yoo barbaachisaa ta'e bar nama walitti dhoofu malee ijoollee nama hunda warra wannollee fiduu hin danda'a amma warra amma ofiisa qabullee warra ejensii seeraa qabullee hin jiran jala koomentii goraa jiraaniin arga. Kana jechuun amma waggaa lamaan irraa jechuun sharafni 153 hin jira. 153 hin jira 1,700 ta'a jechuun 1,113 ka dallaala kooma homee ka namitti sanii ta'a jechuun namitti santu fidaa jiraami qaxxitaa gatiin isin itti biyyarraa dhuftu wanni fiizatiif tikkeetii birrii 100,000 fi 700 ka achi oolafu ka dallaalatti laayik akkuma Dubaay sanii 70,000 fiizaasi hojjetaniitiin 300 fudhatan 200 fi way fudhata warri Dubaay 500 350 si gachiisee bar fiiza fi tikkeetii 70 qofaan si fixa bar hin sobee jedha kanallee warri Dubaay koomentii bareedaas jalatti amma isinii galee miti. Kanaaf mucayyoon tun kaayyoon isii galman kenne fiqiriin qabee haa hafu jaarsi haa hambisu hafte haa tasaakka ofii baatu hafte miti birriin hafe sun immootu deebi'uu ofii qaba. Oor immootu akka seeratitti akkami Sumayyaa fi deeggartoonni Sumayyaatii fi warri manguddoo asirra jiru dubbii kana qabne ijoollee kana walitti araarsuuf birrii mucattii kanaa deebifne miskiina mana madaami jirtu taganaa heerumtee abbaa mana hin qabne nuti birrii kana kafallee fi jara walitti araarsu miskiinillee birrii ofii waan dhabuuf hin qabu. Karaan dhugaa gabaaban kana ragaa sagalee namaa gurguruuf gabbuu osoo hin taane jechuudha.
walumaa galatti Jaalala kee. birriin yaa akka bareechitee ibsite yoo namaaf galate walumaa galatti birriin Sumayyaa biratti bade. Haa nyaattu haa dhiistu Sumayyaa biratti badee jiraan akka Isaaqitti akka nama dhugaa intina ta'u akka nama Ijipti keessa jiruttis akka waan intina ta'e. Haa gabaabsinu dubbiin kun yoo birriin si biratti bade ta'ee jedhee yoo kaffaluu dadhabde Sume birriin kun na biratti badee jira kan obboleetti kootiiti yeroo sana biyya sin beeku haala sin beeku biyya sin beeku haala sin beeku birrii kana kaffaluun danda'u kan jettu yoo ta'e jedha nutti himi hawaasatti himee in kaffallaa yoo immoo birriin immoo lakki na biratti hin banne dogoggora kootii miti birriin na biratti hin banne kan jettu ta'e jedhee ammuma lafa kaadhu. Akka faarratti akka birriin kun biratti hin banne abdii dhiifama maayikii qabadhu akka birriin kun biratti hin banne ani nin kakadhaa gama kiyyaan isheen illee waan kan ofii kiyyaa kan hin naa jettu haa kakattu tokko jedhe. Lammaffaa irratti dammoo ani yeroo sanatti akkuma biyya kana dhufeedha waan ta'eef jechuudha namitti viizaan hin hojjetamne birriin hin banne jechuun viizaan hin hojjetamne jechuu miti yookaan tikeettiin hin muramne jechuu miti. Ani sa'aatii sanitti hojii warra Masrii wanti hin beeku tokko hin jiru ofii kiyyaafuu gadi beeku dura bitachuu hin beeku sa'aatii akkuma dhufeenidha waan ta'eef jechuudha tokkoffaa irratti. Facaatu lakkoofsa sagal bareeti ababaan qabdu dari facaatu. Amma fakkeenyaa waan dubbii gabaabsinu. Facaatu galchi anayyuu kan ittiin dhufe. Mucaa biyya kana tirti yookaan namuu hunda fidu isin galcha. Anitti mataan kaayyuu facaatu galchuu dandeessa. Asli manni keessa irra qaba bar. Maa dubbataara namni hundi Sumayyaa. Amma naa kennaa mee furmaata wal fuunee wal akkana goonee na heerumsiisee Asli manni keessa irra qaba tara dubbatan. Sume yaa moo dhageeffadhu. Dirqama isin iccitii karaa keessaa gaafa hiriyummaa wal haa toftan asirratti baasuu qabdu. Ansii dubbataara, Isaaqsii dubbataara, Ustaanisii dubbataa jiran namni hundi sii dubbataara. Mubaarak galcheefi anuu yeroo ta Mubaarak kuma Doktor mee furmaata goonaa Waan gaafa keenya. Mube asli abbaa rakkoon jiru waan akka beektaa tokkoffaa rakkoon jiru carraa namaa kennitanii naman dubbistanu waan gaafannu abbummaa zammaa Arraani warii. laali gaa Arreefoon Amma carraa isin dhageeffadhaa. Eshi dubbiin Nu isin dhageeffadhaa. deemoo jirtan. okay nu tumura abbummaa isin tartiiba keessa itti deemaati jirru tikeenni maalleen bara sana akkanamu akkana asli birattis waan hafee jira asli silaa gaafa ragaa fiddu Sumeeyyaani beeyta eenyuuf tikeeta murte maallaqa meeqaan murte eessatti kannite bilaash murte moo kana gaafachuu qabdatu silaa intalli arranni gitama gabbuutanitti dha'uu qabdan gartee Anin deemaaf hin deemaa miti. Akka naa himteetti amma Sumeeyyuma tanaaf intala tikeetaa san jidduu rakkina wayii akka jiru natti himte. Wallola qabnaa jettee kabsaa gaafa garaan falligin jette. Akkasi san wallola si Sumeeyyaanis nuuf himti. Maarreen dara tana adda dhaabbatte. Sumeeyyaan akkaan gaafadhetti maallenni hin dinne isinis isaan lachuu walii galan jira keenya. Birreen qanas biratti fi hanqasii miti kanaame dubbiin. Walii gallee waan walii gala itti kanniti akkaawuntii intala amaaraa tana kannite ennaa lakkii ganda Soomalee bakka wayii tikeeta nama irratti argitee jira. Ni beeyti gooteetti intalti amarasa maaliin tikeeta murtee maalleen hin nyaadhame maaliin jechuu dandeesse hin nyaadhamne jechuun natti hin kannine takka kan egaa gaazab yeellam takka isin jechuu qabdi na biran jiru akkanuma bilaashin murree takka qaama biraa biratti argame tikeeta waa intalti murti nama biraan muraa bar Sumeeyyaan tunis isatti ergiti amartitti Facaatu silkii silfii qabdaa? Lakkoofsa WhatsApp si ergu kanatti dawwali. Ayyee. Anin dubbisaa sagalee ol naa kaase. Ayyee. Obsa an silkii silfii waan hin qabneef. Asli dubbii kana yoo furmaata goonee omeena dhageeffadhaa sunumti keessa. Egaa furmaata gochuudhaafis jarri lamaanuu iyyuu Abdii Geetaachoo omeena dhageeffadha. dubbiin birriin guddatteef osoo hin taane dhugaan bakka jirtu malee isa furmaatatti gochuun dadhabne bar akka nuti ilaallutti tariitii guutummaan guututti dhugaaneessa jira kan jedhu baruudhumaaf malee koo furmaatatti gochuun dandeenya. Yoo akka zaa'iraatti kan mul'ataa jiru ta'ee jedhe birriin guutummaan guututti Sumeedhaa fi dallaala sana biratti bade hin nyaatamneen kun yookaan Sumeen birrii dallaalittii sanatti kenniteennaan isii bira jirata yookaan immoo Sumee bira jirata kana hunda immoo ragaa finnee eessa akka jiruuf immoo bilbila kana eegnee kan itti deebinaadha malee koo wanti dhokataaniif wanti mul'ataan adda bahee jira wanti furmaatatti godhamu wayii qallaaliidha bar garuu abbaan tokko haa amanuudha wantichi.
Malee birriin sun guddatee fi miti. Ilaalaali maaliif jedhee isiniif fakkaate abdii geetaachoo dubbii miidiyaa kun hin babal'ata namni hedduu yaada qaba. Amma akka sirnaatti yoo laalle dubbiin Sumayyama bira jira. Akkamitti bira jira? Yookiin qarshii san harkaa qabaachuudha yookiin ragaa qabaachuu. Kana malee nama miidiyaa amansiisuu hin dandeettu jechuudha. Amma keessatti waan naa obsi Sumayyaa. Wanni isiin goote sun ni danda'ama. Namitti sani kennitee birrii san nyaatamuun ni mala. Garuu warra miidiyaa maaliin amansiista? Ragaadhaan amansiista. Isin galee yaadni akka sirnaatti amma yoo laalle eega ragaa hin qabaanne erga dubbii san bakkaan hin geenne namichuma san bira jira jechaadha dubbii. Kana yoo jedhu haqa rabbitu beekaa wayita san jarjartee lafan beektu sharaftee namitti sanitti rakkabdee dallaalli yoo birrii harkaa gayate asin deebisu kasaaruu ni dandeessi. Namittiin sun amma gara tokkoon wakkatti gara tokkoon ammoo tikeenni muramee jette jecha. San amma ganda keessa deemnee ragaa san qulqulleessaa ooluu irra yoo dubbima kana araarsinee dubbiin hin mul'atti adda deemne hoo yoo sumee yoo kakatteetti kennetti akkattu yoo dhiiftellee haa dhiiftu. Kanumarratti yoo araara goone hoo Demoo dhibba sagal kennee ture. Viizaan inni biyya jiru sun dafee bahuu fi dide. Kaza Mubaarakiin achi baasinaa ergee Mubaarak birrii san fuudhee $800 sa'aatuma sana jechuudha. Arabatti kenne. Arabatti kenninaan birriin suni kan Arabni fudhate sun kan Mubaarakumti kun itti kenne Arabni deebisuu dide fakkeen. Sababbii abbaa manaa kee viizaa jalqaba achirraa argate. Mubaarakiin bakka kanatti fidin jennee la'innahu Mubaarak Arabaa kaffaleeraa sa'aatii sanatti jechuudha. Sigalee anamma abbaa manaa kiyyatti kenne malee anaa miti. Maaliif abbaa irratti dubbachuu wayya waan ta'eef jechuudha. Akka fakkeenyatti hin kaase malee Mubaarak badii qaba isin jechuuf miti asuma irratti immoo waan hubattan keessatti. Kanaaf inni yeroo sana fakkeenya abbaa manaa kiyya achiillee viizaa kennee asiillee Masriidha akka dhufuu fi kan dura dhufeef viizaan dura dhufeef akka dhufuu barbaadeen. Kaza Mubaarakittis $900 ergee viizaa na ergeedheeni achiillee viizaa kennatee imbaasin achi daftee viizaa dura baastee fenna Mubaarak dura na baheera na ergennaani Arabatti kennee siniin jira waan Arabni kenne immoo deebisuu hin danda'an jedhee Mubaarakiin abbaan kanuma. Ani immoo kanan ittiin dhufe sa'aatii san keessatti qarshii Itoophiyaa waa'ee keetiitii miti sume dubbii akkanatti sa'aatii sanitti 60,000 warra jettaniifan deebiisinii kennaara waan deemnee jiran bakka irra geenyee jira bar tikeetaan maallaqa kannee itti mureedha eenyu biraa tikeenni murameedha maalleeyni eessa dabaree qofa intalti ani nyaanne jechuutti asliidhaanis tikeenni murame jechuu jirti waan biraa if boodan deebiina tikeeta muree jetti ergeef jetti isin footi feekii amartittiin itti ergitee feetu feekii argitu naan ergamne ergee booda kakuu booda dhaggeeffadha maalleenis laa akka fadhannuma deebi'a waan jedhe tikeetaan itti muree jira muramee fudhatte birrii intalaaf hin kannine qaama isiin waajjira oofisa bira nu geessitee murreetti akkaawuntiin akkanittiin ergee amartittiin murame jetti sumeeyyaallee murameetti sumeeyyaa taaniif erge jetti waliigallee tikeenni murame san mee eessa jira intala san gaafatan tikeeta murtanii maallaqa sitti kannite moo warra kamii kannite takkitan yoo irraa gaafattan dubbiin nurraa salphatti dhaggeeffadha. Achi booda tikeeta erge hin ergine sumeeyyaa yoo naan ergine kan dhugaatii feekii tikeenni kana fakkaata ajansiisan fakkaata ajansiisan nutti fiduu miti. Achi booda ergee fi yoo jette isiin naan ergine jette ni kakachiifna birrii isii ni kafalla allaqee sumeeyyaa bira hin nanne hin nyaanne jechuudha qaama gartee wayii geessite birriin qaama biraa bira jirti Augusta biraatti achi deemnaa jechuudha intalarraa nu dhugoomsuu callaatu hafe. Waliigallee intalaan akkana sumeeyyaa toshooma sumeeyyaa tani beeyta tikeeta wayii tokko gartee sumeeyyaa intala maqaa akkana yoo maqaa baasa boraani beeytanii bi tikeenni san murame atiin nyaate moo gartee hin nyaanneedha birrii san intalli san hin dhufne gartee birrii san waan ni gaafachaa jiranii jidduu tan nu dhugoomsi tikeenni murame nuun jette tikeenni san eenyu siin mure moo qaama biraatiin mure meeqaan murtanii akkaawuntii kamitti birrii sumeeyyaan tasfaayee sin irratti ergite intala tana gaafadha allaqee.
Kanuma karaan salphaan ani kan itti arku jiru yaada yookaan kabbaa kiyyaa an akkanatti dhufeen kasit dhufee feetu miliyoona koo feetu bilaashi kooti. Bilbilicha akkamii facaatu bilbilaarta bilbilicha. Hanga giseen bilbile dura. Waan jechuun Asli na asobsiisu. Asli na asobsiisu. asli takanu ana kaleessa Deebisa anu isin waafin deebisa ture bilaa joofta arsitan malee isin hundinuu yuuyeeta. ati nama tiketa kamure mitati isin illallatu bara mubarako abshiru ajanda bilan afetu bilaashatti usii fidi feetu miliyoona fidi sanoket birri kuma Lakki waa'ee isii fiduu isin hin jenne baran wachuun deebisuma kanaa isiniif deebisa jee ture bas isinitti dawwala namittitti. Akkanumatti isin hundinuu sa'aatii olii gubuu jirtan malee deebisaan raqamni kan maamni jaaloo. شفت انا مدي تلقي تدور مغلق أو غير متاح يمكنك إرسال Cuffatteetti bilbila cuffatteetti. Yoona inni dhaggeeffataa jirti waan ta'eef مغلق أو غير Yoona متاح dhaggeeffataa jirti. inni dhaggeeffataa jirti gilsa no nuti dhaggeeffadhaa dhiifamuu waliin قبل الرقم namoota gurguddaatu nu dhaggeeffataara off or not available nama gurguddaan nu keessa jira ustaadni illee hojii hiikanii nu bira jiru dhiisi bakka abbaa koo gabaabaadha بقى لا لا كمالا غورا دبي gabaabaadha dubbiin akkas goona laal mucaan kun sumayyaani biyya alaa deemuuf dhuftee milkoofnee fi maallaqa baaftee sumayyaa tasfaa immoo gara biyya keessaatti fidu gara biyya kanaatti fidu jetteet maallaqa sana irraa fuutee yaaltee kanas ta'e sana sumayyaan gara sana hin deemne maallaqa kaffaltees kaffaluu baattees sumayyaa tashoomee miidhamtuudha waan ta'eef isheedhaaf furmaanni waal kan jedhu an akka abdiitti waa lama dubbadha obboleettii keenya sumayyaa tasfaatiif tokkoffaani waan jiru tokko lama jettee qarshiin hafoo jiraate qarshiin ammanni hafeera ammana nan deebisaa fi ammana nan kassaree or inya fudhatameera yoo immoo kun hin ta'u jette akkuma asliin sila jedhee minim yaaltaballaa birree lam jechuun birriin mucaan sumayyaan kusitti ergattee hin dhufne waan ta'eefi tikeetiinis hin cinne bichaa maallaqni sun hin banne waan jetteef maallaqni sun badeera jettee uummata kana fuulduratti akka seera shari'aattis kakattee haqa kee baafattaa. Sana booda immoo yaadni kiyya kan biraa obboleettii keenya kana sumayyaa amboo yaada see gaafannee haqa ishee dhabuun qabdu waan ta'eef an ofumarraa jalqabeen waan humna keenya sappoorti gooneeni karoora sii kana akka itti fufattu gochuun dirqama. Sana ta'uu baannaan waa'ee ofii akkatti ofii deemte yookaan akka maallaqa itti baaste dubbataa deemne yoo ta'e as buluu keenya malee waa tokko wanni furmaanni biraa waan dhufu jiru. Kan biraan tikeettiin yoo murames tikeettii maallaqni hin deebi'aatti hin beekan peenaalitiin irraa cite kan biyya kaayiroo kana garuu beektan nutti himaa tikeettiin yoo citellee kan peenaalitiin irraa muramee warra murate sanaaf ni deebi'a. Kan biraan akkuma asliin sila jedhee ji'a waggaa meeqa dura viizaa amma namtichi dhufee arrive godhutti qarshiin hin kaffalamu jedhee jira. Kanas immoo kan hunda dudduuba deemnee dubbataa deemurra maallaqni kun maallaqa baay'ee xiqqaadha. Kanaaf sumayya dubbii nuu gabaabsee haqa jiru nutti himi nan kakadhaa haqa birrii isheen natti ergite hunda ispeend godheeroo jette nuu kakadhu sana booda obboleettii keenya kan ammoo waan sappoorti gochuu ni qabnu jiraate sappoorti goonee ajandaa kana cufan kuni yaada kiyya. Kanuma karaan bareedaa. Hayyeetaa tokko irratti ani nin kakadha. Wanti tokko dumbulloon takka birriin dhibbi takka yoo akaawuntiitti irratti birrii sanarra hafte annin kakadha tokko lammaffaa irratti dammoo intala kana yeroo sana biyya kana fiduu kana yaale dalagaa dalaguu osoo Kontaan ofii kiyyaafuu reefu lukaan biyya kana seena kuduraa dukkaanuma kuduraatu hin beekan sa'aatii sanatti fakkeenya waan barbaadu yoo jiraate mubaarakki beeka mucaa wayii jechuudha isatu manatti naaf ergisiisa waan akka qarshii manaamanaayyuu jechuudha ofii kiyya bakka hin beeku tokkoyyuu hin jiru namni hin beeku tokkoyyuu hin jiru as keessatti jechuudha. Nu lachuu nu kakachiisa ishiillee kakachiisa. Asli mee waa dabaluu yaada abdii sanirratti ana waluma jedhanillee dubbii kana. Dubbiin kun furmaata malee ni qabu. Sumayyaan jecha qarshii hagana sharafee itti kennee jettee yoo kakattee akka uummanni amanu itti kakattee sokke. Yoo san hin taane jiddumatti araarsuu malee falli tokkoyyuu hin jiru. Namni sun koominitii keenya keessa hin jiru yookiin Oromoo miti. Osoo Oromoo ta'ee finnee akkanumatti nu wajjin taa'ee dhugaa baasnee yoo isa harkayyuu rakkoon jiraate xumurra nama san amma so'inee argachuu hin dandeenyu. Akkuma dura isiniin jedhe sirni sumayyaa tasfaayee bira jira. Haqa isaa immoo isitu addaan baasa. Sirni akkamitti bira jira? Yookiin waan itti seente san galmaan gahudha. Yoo galmaan gahuu dadhabde ragaa harka qabaachuudha.
bakka kanan ta'initti wanti namaan jedhanii nama amansiisan tokkollee hin jiru. Amma dubbii magabaabaa Eebbisaa kiyya sirran beeku asli sirran beeku garuu dhiifama dubbii magabaabaa isheen nu gabaabsite dhiifama eebbo dhiifama isheen nu gabaabsite Sumayyaan jechuun erga isheen nu gabaabsite maallaqni obboleettiin keenya kuni Sumayyaa Amboo kanaan natti fidde birriin tokko narratti nafne jettee quraanaan akka kattu birriin tokko dhimma kanaaf isheen natti ergattee akkaawuntii koo irratti tun taane na bira itti hin hafne jettee akka kattu Sumayyaa Amboo immoo dhagaye Aleeks isaa koo haqiidha miti isaa koo Sumayyaa Amboo Akkiyoo ta'ee jedhe asirratti gaala waan tokko mucaan kun. Bro Sumayyaa Amboo wanni isheen kakattuuf himaa jiru dhugaa maali beektaa? Gaaffii tokko hin qaba kakaa bira tuun gahin. Kakaa bira tuun gahin gaaffii nan qabu. Sumayyaa kana biratti birriin isii nyaattee dhiiftee miti baramma. Namni biraa isaa nyaatu karaa siitiin gowwomsi isaa nyaatu karaa siitiin garuu badiin eenyuun bira jiraadha badiin Sumayyaa bira hin jiru moo jiraadha amma gaaffiin kan koo. Birriin kun nyaatamee hin nyaatamin. Isii bira jiraate isiin hin nyaatin namni qaamni bira haa nyaatu. Garuu badiin kun eenyuun bira jira dura kan jedhutu adda baafanne yoo. Sanbooda gara kakaatti kan deebiin. yeroo Badii lamaan bira akka itti jiru badii lamaan bira jira dhaggeeffadha. Sumayyaan tuni ifidensii tokkoffaa biyya kanaafuu haarawaa nama isii fide gaggaafatu abbaa mana sanuu dhiiftee hiriyyaa ofii kaatee ala garraan fiduu yaaluun tokkoffaan badiidha jiran. Dhugaan dhugaadha. Lama mucaan kun kan isii fide kuni ganda abbaa isiiti. Yeroo san waliin beeknu asliisi himee Qoy minut godha dhugaa inaasa. ani tawaawaqim yaanne. Qoy shigire lamaa kuno wannoon nyaataa fi birrii mana na ergaa ture jettee bar. Dubbiin waan Gahee erga birrii na Qoy barbaachisa. infitadha. Isaan yoo taawwaquu baatte nuu miidiyaa irra nu beeyta. Dubaay teettee bar uffata aadaa nu ergaa turte. Sinigalee miti. Hiriyyaa ofii nama karaa tokko hojii deeman hojii nyaatanii hojii dhugan dabarsitee osoo Oromoon kumaataman as keessa jiru biyya doktorri bulchaa jiranitti alagatti hiriyyaa ofii kennuun badiidha jiran. Badiin badiidha tokko kabirrii itti deebina. Osoo lubbullee taate tokkollee keessaa baafatanii haganuma jechuu bar. Asaallifa saxachi ነው የሚባለው በአማርኛ ከባድ ንግግር ነው። አማርኛን በይተን ይማለ ረኮን ከዛ አኩማ ነምቲኒ የተበላ ብር የለም ና ጀናን ሂካ ወላልተን ካን ቶክ ኩምባዲ ያቲቀባ ባዲ ለማፋ ታናቲ ሙለቱ ዱባዳ አባን ፈነጣ ይውልና ባዲ ለማፋ ብሪ ከንቴ ሚቲ ሲገለሚቲ ሲኒገለሚ ዋን ካና ቦሩ ዱፋ የተለ ያ ነህር ያዳ ኤቪደንስ ያርከቲን ቀብኒ አርጀላ ባዱ ዮሰን ቀባተዩ ሃባዱ ammattiin qabdu waan ta'eef argitee wanni kun hundi kan namni hundi gara isii qalbii deebiseef maali tikkeettii dhabde. Badii Sumayyaa ta'anii immoo maalinni osoo imala deemaa jirtu keezii jaalalaa keessa seentee jidduu bultii kenna keessaa bayya'anii Sumayyaan. Amma wallollaan hin hojjetamne ta'e malee gaafsan namitti illee maal jette jidduun gaa'ila keessa jaalala keessa seentee hafteedha. Fiizaa tasartuwal Sumayyaan natti himteerti fiizaa tikkeetii murree fiirra almaxaan biraallechi ልጅቷ ግን የተበላ ብር የለም ናን ጀት ከነ jechuun mucayyoon osoo kaayiroo dhufu heddu jidduun nama biyya arabaa kana ture jidduun janajjanaan itti ho'ee jaalala keessa seentee kaayiroo hafte hafiitiin sababni waa'ee fiqiriiti. Tunillee karaa hafte tunillee evidensii fiddee harkatti hin qabanne badiin Sumayyaa bira lama jira taan bira takka jira. Kanaafi walitti araarsine jidduma kanatti kakachiisuu baatanii ijoolleen tullee ijoollee dubartiiti nama reef ganaa lafaa ol dhufaaru akkanumatti araarsanii taaqa dhabde yoo nullee walitti daddarbinee fi yoo walitti aarsine natti tola yoo kakachiiftanillee natti tola. Ana yoo kakachiisame birri ishee kana guutuu nan dabarsaaf. Akkanaaf kakattuun fedha. Bas kalaas. Nulachuyyuu jechuudha. Isin maaliif kakkatte amma Sumayyaa Tasfaayee amma fakkeenyaa fi isheen ni kakkattisa waan kana natti ergamne. Sumayyaan kunoo itti ergee silkiin na jalaa formaat ta'ee jedhaa jirtiimi. natti Waa ergine takka waraqammaan natti ergame tokko fiizaaf tikkeetti Ergine waa takkaan ilaal yeroo sana hedduun kadhachaa ture ani waa takka intala kanarra kijiban kenne. Natti sin ergineette waa hundarratti naaf haa kakattu ani sinin kakaddaa fi birrii sannan dabarsaafan. No problem. Warri modiitaraa Sumayyaa Amboo deebisa. Karaan gabaabaan kanaayyuu. Homaa waraqama tokko waan fiizaa kiyya wal qabatu natti erginee jette Sumayyaa yoo birrii isii kafaltee karaan gabaabaayyuu Sumayyaan kakatuun barbaaddu birrii kafalteen kakattu waa birrii kafalteen kakachiiftu Sumayyaa.
Sumayyaa tasfaa'e. Qulqullummaa Dhunka kiyyaaf kattee nin birrii ofii fudhate. kakadha rakkoon qabu nin kakadhaan rakkoo miti. Sumayyaa amboo deebisaa warri modii tana. Sumayyaa amboo. Asli Oh. gaafsan amma Sumeeyyaa tasfaayetu fiduu dadhabe moo mucayyoo santu dhufu yaade jijjiire. Deebisire si gaafadhe. Akkuma mucayyoon tuni Sumayyaa yaada jijjiiree jetti. Sun immoo fiizaa fi tikkeetti naa hojjetame na ergame hin jiru jetti. Jechuun Sumeeyyaan tasfaayee fiduu dadhabdeeti mucayyoo naftee moo mucayyootu dhufuudhaaf yaada jijjiire amma akka seeratti yaana beektaa. Sumayyaan isitu hafee jetti. Sun immoo isitu fiizaa naan hojjetinii jetti. Walii galuu dhaba. Akka kanarratti waliin amanne. Akka seeratti amma fakkeenyaaf amma akka seera dallaalatti dallaalli carraan hedduun fayyadamu carraa akkanaa kana beektaa. Wanni qabdii namarraa fuutuuf namni sun yoo hafe dogoggora isaatii qabdiyoonni kan nuuf sanii fi maallini sun ni hafa jechuudha. Ifii isaatiif yoo hafe yoo immoo fakkeenyaaf an fiduu dadhabe fakkeenyaaf amma birrii nama sanii hin deebisa. Yoo immoo birriin akkanne osoo nan dalagu jiruu fi ifii isaatiif hafe birriin deebi'uuf hin jiru. Amma bakka irratti walii galuu didanuyyuu kana. Kana kun akkanuma amma sun darra gaa dhiifame sirrallee waa beekee jechuu barbaadeeti miti wanni jiru kana amma fakkeenyaaf amma mucaatee amma sirriin adde attaami gaafa mucooteeti beekaa nama kannatee gara namaatti namni fidee miree birrii san erga mucoon seente fudhadhe. Tikee hedduu jira jidduutti ka gubate tikeetota gubate san dadhabina kiyyaan gubatee miree riipoortii Itoophiyaa keessatti dabarsuu dadhabeeti gubatee tikeeta san jijjiiree gara birootiin fidee jechuudha. Yeroo san yoo isiin haftee anaatu kassara jechuudha waan fiduu dadhabee jecha. Yoo immoo kaniin nama fakkeenyaaf carraa xayyaara Itoophiyaa san naakan neguu sun jee silaatii diddee si kassara jechuudha. Shigalee wanni sun jiru. Seerri amma akkasuma. Wanni wal kakaachisan illee. Amma mucaan haasa'aa jiru kun uummanni namni kun kushee kun hiriyyaa kiyya. Amma fakkeenyaaf Sumeeyyaa gaafa fidu san illee. Gaafa inni ijoollee Abu Sabraddiin fidu ana jidduu ture. Sinna himatee. Gaafa inni mucattii xiyya fidu reedi nu jidduu ture argitanii haalli kaayiroo akkasi. Feesi lafeesi abbaan walitti hin dhufu. Amma mucaa bashaata isiin jettu san illee lakkoofsa guutti naqe maqaa naa baasee jira beektaa. Mucattiin fuuteeti nama wayii geessiti. Namni immoo carraa kana fayyadamuu danda'a. Fakkeenya maallaqa ishii itti kan irraa fuudhuu danda'a namni sun. Anu amma fakkeenya namaa hin amanne maallaqa guutuutti nuuf dura irraa fuudha. Namaa nama bichaa dhuguu namni sun dhufee jaan jechuu si galee. Asli dhiifama guddaa gurbaa xiyyitiin kalee garaa keessa jiru deeggarsa jiru. Warri moodeetiraa rabbi bira suleedha gannan darbinaa. Please gannan darbinaa. Dhugaa isaati abdiin sagantaa kana dafaa xumuraati. Asli dhimma boonaatti deemna waan ta'eef. Asli daddafaa xumuraatii gara dhimma boonaa sanitti. Asli itti fufiga. Warra moodeetiraa ganna darbu tayyib akka man godhan narraa kana darbina. Neetworkii keessa malee lakkina man darbani wallah. Sumeeyyaa ta dhufuudhaa kaa'e sana dubbisu mee guutuu akka carraanaa kanna Sumeeyyaa ta dhufuudhaa kaa'e sana dubbisu mee guutuu akka. Dubbi. Namni biroo akkana jedhaan dubbanne Sumeeyyaa akkam nagaami. Nagaa jirtaami. Okay gaafa san isiin tikeetaa fi viizaa siif ergitee jirti viizaa maqaa namaa qabuu fi bara dhalootaa qabu tokko. Ijuma kootiin hin argine. Tikeetaa isin agarree. Tikkeetta sin argine namtitti irraa dubbattu kana san hin beeku shuma gidduu keenya deema akkas akka jette malee ija kootiin hin argine. Okay tikeetaa fi viizaa illee sin ergine jechuudha. Naan ergine namtitti illee ijaan hin beeku argu lakkoofsa ishillee hin qabu sagaluma qofaan atti ergite baas. Itti beekuun hin feessu wal viizaa fi tikeeta amma wanni irra wal qaban isaan asli. Wanni isaan irra wal qaban kanuma jechuudha gaamma wanni kun wanni lafa ta'a barbadiin guddoon lafa ta'e silaa lamma isiin ergee jetti ani ergineef jetti amma isaan kanumarra walii agalan wal yaa kakatanii of Dabeessa ishiin jettu. Guusan siitu. Dabeessa ishiin jettu. Oggaa takka guutuu fakkeenya godhe oggaa ta'e. Okay. Oggaa ishiin okay ishiin adaga rakkoon qabu. Ogguuniif ishiin si fidu maal isa godhe. Okay, Sumayyaa Amboo. Siitu hafe moo isii sibiiluu dadhabe? Yoo matakkayyuu ijaan hin agarre waraqaan ani ijaan arge fiizaan ijaan arge takka hin jiru jettee naa kakatte birri isii amma galchaa fi naa haa kakattuu jedhaa jirti. Hin kakattaa? Nan kakadhee indee of course ofitti amaneetiin haqa kootiif dhufe ekkoo. Haqa namaa barbaacha miti. Yalla sagantaa gargaarsatu jira. Ani ustaaza yoo firii taatan kakachiisa kalaas nurraa fixa sagantaa gargaarsatu jira. Amma na kiyyaa sin orgine ofii kiyyaa illee hin hafne waan kana sin argine itti kakattila.
Waa'ee abbaa manaa waa'ee abbaa dhiisii Abbaan obbo dhibbi abbaa Mubaarak manaa ati qillaa dhiisii dhimma Abdi jalaa waa'ee rabbii laabii rabbii handi rabbii isaan jala Mubaarak waan qabu malee. Ani Mubaarak birrii koo qofaan barbaada. Birrii koo si Mubaarak harka jiru qofaadha malee Ayye. waa'ee jinni ati dhiisii waa'ee bakka laayivii isa kaani mata duree biraatiin eegala. Okay. Amma waan ani dubbadhu birriin koo uummanni asirratti carraa naa kennitanis Sumayyaa biratti birriin badeera. Waan tokko irraan cabsiinaati. Sumayyaa biratti birriin kee badeera birrii kee fudhatteetti siifaa kaffaltu jedha. Kanuma dubbadha. Malee irra keessa bukkee waan Sana qabamu hin deebisuudhaaf barbaachisu Kanaaf jechuudha. immoo sume ati dhaggeeffadhu. qophaa'ii Gargaarsa Sana jettan immoo jechuudha. deebisuudhaaf Ela. ayyee sume al tokko dhaggeeffadhu. Egaa namni hundi asirra taa'aa jiru kuni nu bakka hojii jirra Ameerikaa jirra sa'aatiitti yeroo hojjennu jechuudha. Haqa kee barbaachaaf Isaan dhufnee diyaazora. haqasiis barbaacha dhufnee Abumaasiin argaa jirta hospitaala keessa taa'anii siif dhaabbataa jiru. Jecha furdaa kan nutti hin darbatin siin jechuu barbaadeetanii sana gochuudhaaf fixnee jirra. Amma guutummaan guututti kakaa keessa jirra. Gaafa Sumayyaan tikkeettii sana hojjedheefi jennaan hojjedheefi itti ergeeraa kan jettu sana ergeera kan jettudha sina kakattu atis immoo hin erginee kan jedhu kakaa san booda lamaan keessan gara murtiitti deemnaa jechuudha. Akkas miti? akkasii. Mee abdii geetaachoo yoo dubbii kana yoo araarsine yoo jedha kenna akkati dubbiin hin dhumtu because duruu dadhabnaa nu as dhufte sheekota baay'eetu keessaa yaale mee na dhageeffadha. Bar Sumayyaan fixxe nurraa yoo isin kakatte fiizaa arga beektuun jiru itti kakatte birriin galchaaf jette araara kan caalimaatti yoo sunillee birrii ofii barbaaddi sunillee dhugaa barbaaddi. Yeroo sanatti yoo Mubaarak birreen tikkeetti meeqa akka ta'e keessaa baasii naaf himu. Maanguddummaa dubbachaa irraa mi asli mee obsaa isin warri abbaan dhimma asli maanguddummaa dubbachaa irraa mi maanguddoo nama maanguddummaa dubbatti beektaa waan akka seeraa sanitti dubbii maanguddootiif ta seeraa walitti hin dhuftu ani yaada kiyya baheetiin isinirraa bu'a dubbiin kun wanni dhiibamee as dhufee fi waliigaluu dadhabuu jaraati anamma aadaan jirtullee jirti warra fiizaa kana keessa jirti qofaa miti Itoophiyaan guutuun yookiin namni martuu fayyadamaa fiizaa bitee kun giwatti kun seera hin qabu wal keessa deema waan lafa jiru jira dogoggorrii gara lachiyyuun jira akka kiyyatti jechaan akka manguddootti Sumayyaa Tasfaayee bira kan jiru ragaa koppii fiizaatii fi tikeeta harkaan qabdu dogoggora jechaadha. Mucayyotaan biraa immoo dogoggorri jiru imala ofii karatti kuttee jecha isiin haa baaftu haa baasuu didduu na oohuu didde jettee himachuu osoo dandeettee isiin sila qulqulluu baatii garuu karatti kuttee waan ta'eef isiilleen karatti kuttee isiilleen ragaa hin qabdu qixxeetti yoo addaan laallee jecha Sumayyaa Tasfaayee qixxee haa kafaltu tuunillee qixxee haa dhiiftu kakulleen haa dhaabbatu uummanni Oromollee arga dubbii Sumayyaa tanallee hin beeknaa nama agasmara birrii namaatiif cinqamuu miti viizaan hojjettu jireenya mataa ofii qabdi osoo jireenya isii tolchuuf yookiin isii gargaaruuf dhamaatu wanni kun irra gahee ufiyyuu haa balleessitu namatti waa kennitu mallaqni kun jidduutti bade dhugaan jirtu garuu isiin viizaan hojjettu biizinasii nama waltuttuquu hin qabdu mucayyoon tun gara amantii dhuftee waan kana isii tolcha jechaa keessa waan kana seentee wanni kun dogoggorri uumamee dhiifama. Jari lachuu uf jala laaluu dubbii laaluu dhiisanii dubbii abbatu ofirraa gabaabsa qixxeetti yoo araaraman ta'a. Arge uummanni kuma kudha wayii kas jala jiru kun dubbii. Yoo jarri nurraa fixaniin taa'amaa waan hin taa'imatu jiru murteessaa jara. Mana guututti Kana gaafannee jaraaf taataanaan akka jaarsaattis murteen kun yoo murteeffame wanti nu murteessinu kun jaraaf taatee yoo jarri kan fudhatan ta'e hankakaa sanarraa waan tokko waliigallee akkuma jaarsaatti sumee kana kaffale kana badee sumeet immoo kana dhiisi kana fudhadhu yoo kan jenneennaan kanarratti kan waliigalan ta'e kakaan sun hafee jennaanitu akkas ta'e ijoolleen kun obbolaadha wajjin nyaatanii wajjin dhuganiiru waan baay'ee wajjin dabarsaniiru akka amantaattis ijoollee amantaa biraarraa dhufanii amantaa musliimaa keessa jiranu. Kanaaf akka jaarsaatti wanti nu murteessinu kun yoo jaraaf ta'e ituu kakaan sun hafee jennaan kun murteeffame natti tola akka isaa gettan.
bareeda mare dhagani sumeeti ya sumayyaa lamaanuu uummata illee ciqina. Jaratti osoo jaratti hin dabarsine asli dura warri gastii keessaa yaada kanarratti yoo walii galle Isaa maal jettan yaada eebbisaa jiru kana. Ani asirratti yaadeen ani ibsachuu barbaada jechuudha. Nama Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Jarana bar dura lamaan amma birriin harka sumayyaa jechuun jirti akka ragaa fidu ammoo takka yaadana dhufe akkaawuntii sanni qabdi moo hin qabdu sumayyaan akkaawuntii biyya irraa fudhatan. Sumayyaa tasfaayimu. Sumayyaa nam dirqii informaatan jiraa ta'e waa takka ragaan qabu jetti. Akkaawuntiin irraa fudhatan san jira moo hin jiru. Kanamitti. Kan irraa dabaru akkaawuntii irraa dabaruu jiraam Itoophiyaa taatu as taatu bakka feetarraa. Itoophiyaadha. Akaawuntichi yeroo sana moobaayil baankiingiidhaan dabarsee akaawuntii dirratti dabarsa waan ta'eef birrii yeroo baay'ee yaadadhuun akaawuntii sana. Moobaayil Akkaawuntiin san hin jiru. moobaayiliin baankiingiidha yeroo masaa dhaqnee itti naqnee irratti dabarsinee doolaara fuune yeroo sanatti jechuudha. Amma fakkeenya mubaarak irraallee yeroo naqee birrii irraa fudhadhu mubaarak akaawuntii natti himaa nan dabarsa jineesiin irraa fudhadha. La akkaawuntichi yoo banatan akkaawuntii banatan hin cuftee moo hin cufame? Ani hin beeku maqaa akaawuntiidha. Eenyu bane akkaawuntii? Kamii kanii maallaqa eessa maallaqa kamirratti dabarsite akkaawuntiin kee eenyutu keessi Sumayyaa ammoo Sumayyaa akaawuntii kiyya irratti dabarsite Sumayyaan akkaawuntiin keessan eessa jira hin jiru kunooti ana harka jira ammoo eega jiraate akkaawuntii san bakka maallaqa san akkaawuntuma san irraa akkaawuntii namaatti dabareemi akkaawuntii san laaluu dandeessaa maallaqa san qaba akka itti dabare moobaayil baankiingiin ka akkasitti shaantiin hin baasu naf fakkaata yoo baasis akkamni baasa warri biyya jirtan ayyee jarana baasa mun baasu isaa miidiyoon geetaa ni galu jira statementii yoo waan mucaa tana bira maalleen hin jiru dhaggeeffadha hin jiru deen achi booda gartee nuutu gargaara isin gimmaashaa gargaartu achi soo akkasii waan sanaa sawan qaamni maalleen isii bira jira jechaa siitu raan bifatee miti maallaqa hundaan dabarsee itti isiin amaartittiin sarragaa ganaa gaafannu jirana isuma san irraa sagaluma takka dhageewu maallaqa dabarse anatti hin dabarsine abaluut dabarsite bilaasha namni muruqa maal jettee sumayyaadhaan maal jettee tikeeta murteen talti eega murtee tikeenni san eessa dhaqe kaansil goote isaantu godhe tunis waan isii sila gaafatamu ammoo nutis jarjaru jira dubbiin harrumatti hin dhuftu beekta hin bulfatan namaatu faranjiidha hirriibaa kaatee haati manaa isiniif hin himame hirriibaa kaatee hani aisoo imaanjisiin harkeetteen hirriiba keessattiin abjuu kiyyasi harkee caammaa doolaara 300 naa bittuu jetteen hirriiba keessa haastee halkan walakkaa maal jenni si kee dammaqee hani go back to bed and just see the cheapest gartee kophee rakishaa takka laali jedheen deebii hirriibni hin bariine harrumatti waa murteessuunis waan hin ta'u beeka fuuldura isaaniitu kakuu osoo hin ta'in maalleen kun ganduma jiru maallaquma baru du'uuf hin deemtu hin dalagatti isinis tunis hin dalagatti yoo argachuu baattee warra maallaqa numa jiraatti gartee haqa immoo dafka namaati rabbi birattis deebi'u yoo dhiifteefis dhiisteef yoo kanniteef yoo isaan didanii nagaa buusanii nuti kannu hin jiru hin jenne maallaqa isiin hattuu namaan hin jedhamu jira keenya hattuu jechuun waan ati hin beekne takka namni sirraa fuudhe takka hattuu jettaan waan si kannite naaf kannite waan kannite naa godhe itti dabarse tikeeta muree fi gartee hin didde jidduu akkuma asiin gaa'ila gartee bultii jaarrattee hin deemu jettee kanaaf didde ammaal ergeefi jette ergeefi naaf hin ergine kanuma kakaachisan maalleen akka sifir na bira hin jiru miti maalleqa itti kannite tikeeta muree fi ergeef jette isiin badiin ta'e eenyuti muri naa muri jetteen sharxiin naa deebistaadha miti hin dhufuu gartee soo saniif akkaawuntii isteetimentii san qofa laaginii godhanii haan ulaalan abdii geetaachoo gartee biyya feet akkaawuntii baankii Itoophiyaa dheeyxanii maqaa kanaan laaluu dandeenye namni yoo baankiin cufamtee isteetimentii si laaluu dandeenye. Ani galee kanuma jechuu fi waan maallaqa xiqqaa kanarra namni waan waliin godhu waan hattu namaan jedhanii miti. Tunis akkasiitiif falmuu jirti kunis maqaasiitiif falmuu jirti. Nutis gartee haqa keessa nu baasuuf nama qaama tokkotti hirkannee namni aslii birrii kanneen nu bitee jiru abukaaddoo nu godhatee hin jiru. Abdii ilseettanis eenyu eebbaanis eenyu faamu dhufee hundi keessanuu. Ani galee kanaaf deemuu jira. Warra jalaati warri jalaa waan fadhee jechaa oolu. Qaamni noo jedhu miti isin sumuuniiti isinii miti jala lamaani jaraa waliin gala wal beeyti. Isin hin laallatu aslii hin laallatu anan laallatu haqni ka jala lamaaniiti. Tokko maqaa ofii difeendi godhu jira tokko haqa ofisaa difeendi godhu jira. Hin kannamuuti waan irra walii kannaniitu laalame isaan jiddu laalame murtiin akkam seera murtii taatus aadaa taatus amantii taatus akkasii murteeffama. Maali arrabsoon dillu kun asira waan fokkottu hattuu namaan jedhaa bar ejjituutu namaan jedhaa bar dillees hattuu namaan jettu isinuu waa hattanii biyyaa baatan
xiqqeenya irraa namni waan natiin hin jiru. Hattu namaan hin jedhina. Namni waan natiin biyya lafaa kanarra hin jiru. Baka ustaz akkas taatu yaa itti nu qaba isin usbuu deebitee isteetimantii faamilii isii baasisiiftee nutti haa deebitu Sumayyaani. Deebistanii. Anillee namitti facaatu wajjin qo'i Sumayyaa fixadha. Facaatu wajjin qaaman bira dhayidhee Sumayyaallee fudhannee boru guyyaan jummaa fi qonnaa boru qaaman dhayidhee. Sabtii falada. Gaafannaa. Itti nugaa yaan barbaachisu akka dhuunfaa kootiitti erga guyyaan nuuf qabama ta'ee qaalitti qabachuu dandeessu. Asleenii fi Mubaarakii. Sumeen akkasiin hin miidhamne gidduu kanatti mucaan sun gowwoomsitee sumeerraa birrii fudhatte taanaan dallaalaan sun isii qabannee siirraa fudhachuu dandeenya baras keessatti. Tarii akkuma duraan jennee Sumayyaan waan keessa hin beekneef gara kanaan yoo shawwadamte yookaan guyyaan qabamu ta'ee jedhee wanti guutuun sun akka ni deebi'uuf sumeen akkasiin qulqullooftu dabarseera kan jette kana qaalittii sana qabuu dandeessu. Asleenii fi Mubaarak Sumeenis gargaarte. Sumayyaan isteetimentii haa nu baaftu. Anaaf Mubaarak immoo namitti Anaaf hima asumattuu ni barbaadaan Seemantiin kajeeta akka malee hin bahu moobaayil baankiidhaan. Moobaayil baankiidhaan kajeeta akka malee hin bahu baankiirraa malee. Boobsime. Akkaawuntii kee nigdi baankii sanarraa baasitii faamilii keetti dawwalii ergii fi siyaa baasan homoo si baasuu baatanii asliitti ergi akkaawuntii kee asli na ergi. ergu malee nama biraatti yoo maatii ta'e malee. Akkaawuntii kan kee lakkoofsatti ergita maallaqa naannoo qaadhaa futtuma ergita bara rakkoon qabatuni. Nuti bara akka kee baasuuf malee waan biraaf miti. Tumeyya akkaawuntii fakkeenyaaf nama maallaqa naannoo qaaguu jettuu akkaawuntii keetti mana ergitu sanuma malee bara waan birootii miti. Akkaawuntii paasoodiin ergitu bara akkaawuntii kan keetii maqaa guutuu bichaa ergita bara rakkoon qabu normaan. Maqaa erguu dhiisuu dandeessi rakkoon qabu. Paasoordii erginaan akkaawuntii erginaan. Akkaawuntii bichaa ergita rakkoon qabu. Warra baankiitti bilbileetti guyyaa isaa laallaa guyyaa isaa nutti himtu guyyaa kanarratti naa laalimee maallaqni darbeenna. Isteetimentii ji'a sana guutuu barbaachisa waraqaadhaan baasnee fiduu dandeenya. Baasuun dirqama maaliif hin dirqama isiniin jedhee qaallittiin isin sobuu dandeessi boru warri isin bira deemtan kun. Isin sobuu dandeessi yookiin nyaadheeraa yookiin hin nyaanne jechuu dandeessi. Kana gidduutti Sumayyaan lachuu haqa dhabu beekta. Haqa isaanii kan baasummoo maallaqni darbuu sana kan murteessu. Kanaaf boru akkaawuntii irraa fudhii taslinaa ergi ani warra baankiitti bilbilee piriinti godhee sii fida. Jazakallah. Kanuma jira. Sumayyaa inta akkis akkamitti kunoo si ergeera akkaawuntii gara intiniitini gara miseenjeraatini laakiin akkaawuntii kanarra yoo dhibban tokko gahe itti gaafatamummaa akka fudhatu yoo asli waan akkaawuntii waan gahu hin jiru obbo ani hin fuudha akkaawuntii maaltu godhama ilaamee barri jiru gara keessattiin illee akkaawuntii kee eenyu fuun ergini naan jedhaniirani waan akka gootu akkaawuntii erguu danda'u nurraa gabaabsaa dubbiin dubartiitii fi dubbiin ijoolleen dhumatu. I'm telling you, isini fi nama dhaggeeffadha. Ajan dumanu deddeebisan account maqofa parent guyyaa akkana roughly isin maatummaan parent godhadhaye un erge ani tingalu asli ummata kana fidi wali galle dhiisaa yaa jechuun kanaaf hin dubbitan jarri Sumayyaan baanki statementii ati dattu erge isinitti erguu dhiifama erge isinitti Sumayyaan baanki statementii fidatu ni dandeessi bara. Akkas borumti sabti beelada keessatti nu fidu. Isummaan hafi duri isin erginiif. Yaa ammos barree isin transfer goote barri sun tureera waan ta'eef 2024-2025 waan akkanaati miti. Kanaafuu bara isaa sitti himi yoo yaadatte ji'a isaa keessa sitti himi achi keessa galee takkatu ba'uu danda'u. Yaadatan jarri takka Sumayyaan amboo hin beekti gaafa isaan walii bara. Ofumaaf statementii sana baafattee fiddu bakka dhiisaa namna biraa. Bakka kanatti wanti waadaa isinii galu hin jiru maaliif atin jira waan ta'eef namni baankii keessatti bilbila kee yookaan immoo lakkoofsa kee akkaawuntiitti kenneetiniini kana naa godha jedhuun hin jiru tokkoffaa irratti jechuudha. Lammaffaa irratti namni as jala jiru ni jira ni beeka akkaawuntii kee keessa dhiyeenya kana sababa ta'eetiin birriin fudhatame jechuudha. Akka feete kaaruma feete nama ragaa nama siin hin jenne ragaa namaaf deemu yoo ofiitii biyya galeen alatti jechuudha. Akkas hin ta'u maatii ta'e kara feeteen kanaaf akkamitti dhugoomsina Sumayyaa. Fudhatame akka nuun jechuu jirtu akkaawuntii nama intalatti isin dabarsine qaama biraatti hin dabarsee jechuudha fudhatanii. Isteet ragaan qabdu tuunis hin qabdu gama lachuutiin nu cinqu jirtan akka dhiifama naa godha ustaas kiyya. Sumayya dhiifama maallaqa dhimma kanaaf jettee isheen barii waan biraatiif maallaqa dabarsuu dandeessi. Nuti bar hin beekna bar namni as keessa jiru nama barumsa barate danuunsaa. Nama barbaadde maallaqa dabarsuu dandeessi. Kunoo isa kanatti hin dabarse nuun jechuu dandeessi namatti darbe maqaa isaa hin beeknu. Aslii ta'ee Jaafar ta'ee hin beeknu baay'isee. Maammaditti dabarsuu dandeessi maallaqa.
So amma suni nuti dubbii baasuu barbaanneeti malee kan nuti kana hunda ta'aa jiru nama hojii dhabe miti. Kanaaf Akkamitti ni ta'a laakiin ani biyya galee nan baasa rakkoo miti. dhiifama la. Kanaaf maal gootu seetan isin asli mubaaraka kana qabadhaa sumayyaa qabadhaa qaallittii san bira deemaati haqa jiru fidaa. Haqa sana fiddanii yoo irratti waliin galamne gara kakaatti deemuun short and brief maal ta'an. Ahmadi carraa kennime asli. Dubbadha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Dubbii dhumee maaliif duuba deebistu? Abu Mu'aaz Sumayyaani ofii koyyuu akkan hin fuune kakadhee isheen naa kakattee nan kenna jetteetti miti haqa ishee kalaas maalti ciqiciqii biraas hin dhaqate maalti sin dheeressisiise xumurameem kanarratti akkaawuntii dhaqanii fiduuni akkaawuntii kan nama biraa irratti gashite Sumayyaan fiduu dandeessi iskunillee shakkii intalli isheetiin ganaa dhaxxanii gaafattan isheen kaayiroo keessa jirtu intala kanammoo yoo dhaxxanii gaafattan birruma kana yoo irraan fuune jechuu dandeessi. Wanti sin gadi fiddan tokko hin jiru yoo isheen hin fuune ani Sumayyaa makaleessa beekatte kana hin beeku jette. Kanarra maalidha? Ani qarshii kana nan kaffalaaf. Isayyuu Sumayyaa nama waan asirratti dubbatte kakadhee deebee ani kakadhee akkan haqa ishee kana hin fuune. Akkan tikeetti kana ergeeruuf kakadhee deebee ofii koo kakadhee deebee isheen kakattee natti hin ergine jennaan haqa ishee kana nan dabarsaafi jedhaa jirti miti xumurame hin dubbiin maaf wanni gootu. Wanti sinimuu qabdan kakuun akka inni jabaataa ta'e ila kakuun akka inni nama balleessu namni waan kana irratti kun akka inni ulfaataa ta'e akka kakuun waa balleessu kana qofa barsiisaati abbaan ani haqni namaa Sumayyaan haqni ishee Sumayyaa Tasfaayee waan godheeraaf jedhu kana guutuu godheera jettee yoo kakatte kijibaan ittiin baduuf deemta Sumayyaa Tasfaayee. Sumayyaa Ambo ituu ishee waan kana si ergitee jirtu naaf hin ergine jetta taanaan wallahi sababa kana baduuf deemta. Kana dubbiin bakka galaas. Abbaan manaa qabdi Sumayyaa Tasfaayee abbaan manaa ishee irraa kaffaluu danda'a ofii ishees kaffalachuu dandeessi. Yoo hin qabdu yoo isheen dadhabde immoo asliin gargaaruu danda'a Mu'aaz gargaaruu danda'a. Walakkaa nuti hin gargaarra amma sana yoo kakatte walakkaa nuti hin gargaarra walakkaa walii haa galamu walakkaa nuti hin gargaarra sumarratti. Sumayyaa Ambo deebi. Ahmad indin ani bar waan bareedaa bar. Kakuun jaruma kanaaf kakuun indinne bar kakuun yoo maalleenu kun jartee hin argine gunus hin agarreetti malee nabira Sumayyaa bira akka jiru ni beeyin. Sumayyaan dabarseedha raguu bakki dabarsan qofa nuuf hinnaan allaqe maqaa isii faaluufi maqaa balleessa gartee hattee birrii namaa tanaa miti tunis birrii isii gartee argachuu haqa argachuu qabdi maaf diddee deemuu tikeeta ergeef jetti sanis booda suuta hin kakachiisan malee ani akka kafalamuuf dirqama hin kafalamu. Gartee booda kakutti deemuu jirti ijoolleen ammoo yoo isteetimantii fidde maalleenni isii biran jiru jidduu tana nyaadhamtee nama sani akkana gartee akkasii gimmaasha yookaan guutuu hin gargaarti hin kafalti hanqanaas kannaadha isiinis kakattee hin dhufu jettee diddee wal kakachiisanii dhumuudha raguma uummata ijoo maaloo carranaaf kennaa gadi na darbu warri moodeetiraa sitti naa himaa. Moodiitarri sin darbu neetworkii keetti Sumayyaa moodiitarri. Ani immoo nani madhakaa waan inni madhu dhiifama naa godha carranaa kennaa. Birrii biraa qabaadha hin dinne dhumte waan gartee teessan boodarra dhumuu deemti teessan lachuutu nuti isiinis ragaa fidduudha yookaan akkuma waan hin jedhe intala biraas dhaqaniitu irraa dhugoonfachuu. Takka ammas rakkinni as jiru waan jiru dhaggeeffadha. Sumeeyyuma tanaa fi intala gartee ajansii jidduu sana deemtu rakkinaa jira maaf wallolteetu nuu intalan. Birri waliin waan nama fidu jirti maaf wallalte intala tanaan Sumeeyyaan. Kunis waan addaati kan asirratti hin bannu. Kanaaf akkaawuntichuma irratti dabarsite finnaan kun akkaawuntii kana dabaree maalleen kun guyyaa kana birriin kun 200 hin kana. Allaqe achi booda. Abu Mu'aaz akkaawuntii nama biraa fiduu dandeessi Sumayyaan dhaggeeffadhaa kala dhaggeeffadhaa. Maqaa nama biraati. Anna akka kadhallim godhe. Abu Mu'aaz. Kakachiisa akkasii. Kakachiisa bakka ammoo kakachiisa amatti gargaarsallee jiraani. Kakachiisa amma kakuma sababa. Asitti waan inni dubbachuu barbaadu jechuudha. Asitti waan inni dubbachuu barbaadu. Ani carranaaf kennaa. Sa'aatiin qabu filiis rabbuma jedha carranaaf kennaa. Ani isheen mataa oolte jechuudha. Intalli kun waa baay'een irratti gadi na buusaa jiru kun warri moodeetira. Maal jechuudha? Si buusa hin jiru ganna buusa hin jedhin. Aboo moodeetira Sumayyaan neetworkii jala nabaadha. Namni mana kanaa kan nama tokko hin jiru. Neetworkii keessa reeffannoo boleettiiti. Uummata namatti kaanu uummata buusan hin jedhin. Ishaa dhoko. Lakki asli himatan barbaadu dubbii matarra jirraa Nani Makaarra keenya irraa Sumayyaa dhiifama. No himataa miti. Waan xiqqoo bichaan dabarfadhee bu'aa yoon bu'es carraan qabu wallaahi maadaamina waamaa irti. Torbaan himataa jirta ba. Sumayyaa. Daqiiqa shan bicheenaaf dhaggeeffadha waan jechuu barbaadu. Himataa jirta laal amma waan jiru.
Fiizaan Sumayyaa Amboo. Abeet. na bira ga'ee fi hin geenye Oi, qofa oi, rakkachuu ayba, eebbisa kun. Sumayyaa Amboo. Fiizaa na hojjedhu jettee birrii itti ergattee kaayiroon dhufne birrii ergitee fiizaan siin ergamne. Nuti keezii biraa isa agabbachi alagabbachi agi baalachi isu booda leelaa bootaa carratutu. Nuti amma dhimmi dubbataa jirru dhimma birrii kee osoo bakka deemtuuf hin gahin birrillee dhabdee bakka deemtullee hanqatteedha. Wanni asitti sirraa fuudhuu qabnu jechuudha. Inni waa'ee keezii hiriyyummaa keessa waan waliin dabarsitanii asitti illee Isanii haasayamu sirraa fuudhullee yeroo hin qabnu. Amma ati ka gootu. Ani birrii fiizaa na hojjedhu jedhe itti ergadhe isiinuu siin haa jettu atoo itti waliigaltanii ergattee miti atoo isiin si hawwate yoo waraqaa akkanaa maansitti agarsiisanii fi ka maqaa namootaa qabu sanii fi onlaayin fiizee fi tikkeetii Addis Ababaa Kaayiroo maqaa keetiin jedhu waasaappii keessatti siin ergamin hin argine jettee kakatuudha. Sumayyaallee kakattee birrii kee haga dandeettu si deebisu kanuma. Ani kanin jedhe qaxaroo hin qabinaa erga waggaa tokko qaxaroo inuma kadhadha kana booda qaxaroon hin barbaachisu yoo birrii kan kiyya haqa kiyya irraa naa fuutanii akkuma dhugaa hargitan har'uma irraa naa fuudha. Yoo hin fuune immoo arrabbitta feen dhiisa malee ani sadaqaas hin barbaadu akka birrii walitti naa buuftanii wala hin rabsuu deeman barbaadu. booda jirana mee gabaabsa akaakuu deemna hamzaa shajjaa bira jirtu isaa jira. Salaam alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadhaas hin barbaadu birrii kurraan qaba birruma konaaf haa kennituun. Kanuma. Sumayyaa mee takka ani yaada lamarratti walii gala. Yaadni Abuu Mu'aaz bakka maqaa eegu jiru san yaada jabaadha beekaa. Tabiraati yaadni gartee Ustaad Ahmad Hussein jee immoo yaada zaahiraati. Akkaawwantiin fedhe namni fiduu danda'a sii galee. Fedhu akkaawwantii Yuusuf fiduu danda'a. Fedhu Abdallaa fiduu danda'a. So amma wanni barbaachisu nama sadaffaa san dirqama barbaachisaa beekaa. Jara keenya bakka tanatti kakuu waan jaamamee dhiisanaa isiniin jee. Maaliif beektaa? Yoo kakatte amma anti ergeettee yoo kakatte taanis ittiin natti hin ergineettee yoo kakatte jidduu kana wayiin baduu deemaa beekaa. Maqaa namaa baduu deema. Akkas. Sii galee? Waan kanarra wanni irra caalu obboleettiin teenyatuun akkaawwantiin isiin irratti ergite ni jirti. Sumayyaan ni beekti. Sumayyaan ammoo akkaawwantii isiin irra ergite. Reefu Abdii Geetaachoo waan bareedaa jee waan nama wal taasisu. Akkaawwantii nambara kuma takkarraa eegalee ilaa hanga wanni dhumsa yoo ergan abbaan fedhe waan fedhe godhuu hin danda'u. Akkaawwantii ta'e erginnaan ja'anii jechuun hin ta'u sumayyaa teenya sumayyaa tasfaayee dhagaye. Akkaawwantii ta'e ergi risiita guyyaa akkanaa ibaluttiin erge yoo kan jettu taate Abdii Geetaachoo si gargaaruu danda'a bakka baankii dawwalee nama kana waan akkanaa godhanii waan akkanaatiif jecha guyyaa akkanaa fi hangana jidduu maallaqa isiin tiraanisfar goote barbaannaa eenyu irratti akka isiin goote. Even gartee ganama boru waan kana dawwalee silkiidhaan goosisuu danda'a waan nama dhibaatii miti kun. So akkaawwantiin ergin gaafa siin jaan akkaawwantii ta'e koodii wajji namni loogiin hin godhiniidha malee akkaawwantii keenya nama hedduutu harkaa qaba garuu waan akka godhuu hin danda'an sii galee akkasuma buumas. Ameerikaatu kiyya Ameerikaa wani qaba lakkoofsa. Dhiifama waliin koodiidhuma waliin osoo ergite koodiidhuma waliin waa tokko gochuu hin danda'amu. Koodii waliinuma ergite bilbila kiyya irratti akkaawuntii san banamee aktiif ta'ee baankiidhaa koodiin naa ergamee aktiveeshin koodiin ergamu malee baankiidhaa waa tokko gochuu hin danda'amu. Kanaafuu Sumayyaan bakka sani laal Sumayyaa teenya bakka san akkaawuntii kana yoo dabarsan yeroo biraatiif laachuu baate lallaadha yoo abumaatitti amalin ta'e alatti nama biraa nama. Dhagayniin fixadha. Abuu Mu'aazis ni amanna, Abdii Geetaachootis ni amanna obboleessa keenya nama asirra jiru aslii hunda ni amanna nuti. Wanna kana amma maallaqa akkaawwantii ta'e sirraa dabarsuuf osoo hin ta'in ati si qulqulleessuuf gaafachaa jiranii beeki. Hoggaa ati akkaawwantii tiyya namatti hin ergu jettu kana ummanni gama jalaa maal jaabee ta'a Sumayyaa waan takka taniin arku jiruun si hima. Maqaan taane san sirra dhiiba. An akka ati maqaan taane fudhattu hin fadhuu beeki. Akka kakattaniis hin fadhuan. Maaliif jennaan yoo kakattan maqaa keetii bakka tan abbaduu deema Sumayyaa tasfaayee dhagaye. Zaahira jiru. Kakuu osoo hin tahin pruuviin yoo as baate maqaan keessan ni qulqullaawa. Kumni 200 umaatii miti maqaatu irra guddaadha beeka. Sii galee? Tanaaf akkaawwantii Abdii Geetaachoo taatu aslii taatu sitti ergi akkaawwantii san fuudhanii ati warra biyya dawwaltee maal godhu biyyaan dhaqaa wanni jedhamu sanis hin feesisu. Akkaawwantii ta'e guyyaatti ergitee fi daataa guyyaa sanii baasee Abdii Geetaachoo
as qabee yoo garsiise Dhiifama. namittiin tun Dhiifama Ustaaz Hamzaa kiyya nama guddaa kiyya. Ani sinaa manuuttee ana amantee dhiisteen dhimma keetiif nas jira Habiibti. Maal nagachi mina gabbaan ittiin galuun dhimma isheeti. Isinirraa fuudhaa. bars abdii kiyya wayfiin jedhiise anaas siin jeetiti. Wallaahi ittiin galu warabbal kaaba mina gabbaan. Tole nuun laalchisaaf abshir. Abu Muwaazitti ergi, Aslitti ergi, natti ergi, Ahmaditti ergi. Akkaawwantii tana nuti guyyaatti maallaqa sana ergite nutti ergiititi. Si laalchifneetiti. Abu Muwaazitti erganiyanti abu waraqaa baankitu takka baankii afoo bahee majhuula. Yaa bakka tana eeggadhaa jara keenya. Miceewoon maallaqa sii nyaadhamteesi. Qacelloon dhagaye. Haqa qabdii beekaa. Sumayyaan amma maallaqa sii gaafachaa jirtu tuni. Haqa dhabdee haqa qabdi yaa. Sumayyaan tunis maqaan isii eeggamuu haqa qabdi. Jidduu tanatti haqni mul'achuu qaba. Haquudhaa yooni dabarra kan jennu taate namni keenya maqaa arra footoo ta'e gaafa dur fidanii siin arrabsan maqaa dhiisiiti. Footoo fokkottu yoo ati qabaatte fidanii siin arrabsan maqaa namni sirra kaayee dhiisi namni keenya amala isaanii beektanii. Yoo ati haasofte amma dheengadda hattitti maallaqa namaa hatti hoggaa jaan nutis ni tuqabna wallaahi. Ni naaraan fakkeenyaaf yoo namni Sumayyaadhaan ol bee hattitti maallaqa namaa hatte jee akka Hamzatti na dhaga'ama akka obboleettii Islaamaa takkatti sii galee maqaan eeggamuu qabu ammaas. Tanaaf waan kana kakuu waan jedhamu kana jalaa deemaa dura. Ni gargaarraa waan jedhamus jalaa deemaa. Wanni barbaachisu maqaa qulqulleessu haqa obboleettii teenya Sumayyaa taaniitis deebisu. Yoo namittiin taan jidduu kanatti jara lamaan kana waliin dhoyitee qabaddu taate namittii taan qabachuudha. Hangasuma. Malee dubbii jarjaraan akkas hin godhinaa jira. Ani yaada kiyya gaasli yaada kiyya an akkanaan jaa galatooma. Yaa Ustaad kanumarratti dabalee Sumayyaan abbaa manaa hin qabdiimi? Sumayyaa Tasfaayee? Sumayyaa abbaan manaa Nan qaba abbaa manaa keessa naqinaa nulan xumuran. Wayiinsi jechuu deemaa bare naqinaa miti yeroo garii waasii maqaa kee tolchuu deemna miira keessan galina. Maaf as taa'u jira soomunii namni nu kanneen jiru. Dalagaa dhiisnee waan jechuun maqaa kee tolchuu haqa namaatis tolchuu. Abbaa manaa hin qabda ni jiraam itti kanni nama hin beeka finfinnee guutuudha. An akkaawuntii kiyya Ameerikaa nama guutuu qaba faranjiin sun asin numa qabdi. Lakkoofsa kee kan xumuraa naa kanniis hin jedhan akkaawuntii gaafa akkaawuntii dheeyxeeti. Si dhugoomsuuf anuma kana baankii eeguun dhaqee maallaqaan baafadha guunje maqaa keetii fi lakkoofsa kee kan xumuraa himii jedhan akkaawuntii kan kee ni himaaf hundan nimtu. Lakkoofsa afran xumuraa si gaafatan malee. Itoophiyaas nama kannaan sadaqaa gisee guuraa jira akkaawuntii namaa kannaan jirru tiktook irratti kannaan jirru. Kan namaan jiru maqaa fi wanta kan namaan jiru. So dhaqeen namni kun waan gaafata akkaawuntii kana laastiniimii xumurarraa kana koodii rakkama sirrii hin beeynu koodii username itti seentu kaan itti seentu eenyutti seentu waa hedduu achi keessa jira lakkoofsa kee guutuu waan namni jiru hin jiru karaa addaa iimeela kee namni beeku hin jiru waa hedduudhaan tiraansfer waan lamni godhamu. Amanta obbala isa abbaa manaa keetitti dhahi waan akkana dhufe akkaawuntii akkana dhigi nama beeytu finfinneedha. Akkana godhiji sabtiif alada yoo fidan maqaa keetiif yoo hin barbaadu itti kakattee maqaan hattuu jedhu kun akkanuma siitaan dhugaan siima. Nan erga akkaawuntii kanan ergu yoo isiniif yookaan Ustaad Ahmad hin ta'in alatti nama biraatti erguu hin danda'u. Anattiin ergiin abbaa. Jaarsi kiyyamoo informeeshinii kanarraa wanti beeku hin jiru. Yoo Ustaad Ahmad ta'e tan ergamu. Dubbii gabaabbate dheeressine ergaa dheeressine rakkoon qabu itti fufaati karuma jettan sana ta'a silaa waa tokko akkaawuntii deemuu as dhaqochi dhaquun sume tokkoffaa si qulqulleessuudhumaaf malee waan biraatiifis miti akka waan biraatti fudhattu hin barbaannu erga an akka kootti akka isaa jettee qaallittiidhuma see dallaalattii sana qabamuu dandeessisee dhuma qofittiif hinnaanuu akkaawuntiin hin barbaachisu yoo dhugumaan si qulqulleessuun kunumti nu ga'aadha. Erga immoo akkas ta'e itti deemaa jiraattan ta'e itti deemaatee rabbiin dhugaa nuuf habaasan salaatuudhaaf ani bakka hojiin jirase bakka itti fufaa waan hafee. Namittiifis taanaan rakkoo hin qabu waan naqa biraa yoo ammayyuu ta'an rakkoo miti. Taanaan namitti bira dhaquu dandeessa taanaan asliidhaa fi nama biraa qabadhuuti. Asliidhaan hin deemna jedheen hin ture. Yaa aslee qabadhuu qaxxaliitu maqaalitti bira dhaqaa. Bakka haadha waliin deemna. Asli. Yaani dubbiin kiyya bakka yaani haqni kiyya ukkaamamuudhuma malee irraa naa fudhanan kakadha dubbiin godhen bakka kanumaan barbaada waan biraa achi dhaqi booda fixattu ishiin isa yoo barbaadde booda fixattu dhugaa ishii booda irraa qulqulleessa garuu ana akka kiyya kun argitan waan ta'eef naaf kaffaltu kanuma. Jarri booda miira keessa nutu amma wali bu'uuf walamanuu didu haqa murteessinettee bari yeroo namni lama wal lolu nama jidduu jiruutu miidhama sangaan yeroo wal rukutu lafaan miidhama. Anaa fi atuu booda hin miidhamne gareen tun dhuftee booda viidiyoo sirra daleeti beekama argee haquma ofii nama baru yeroo barbaaddatu
Viidiyoo baasee namni haasa'u. Amma gaaf tokko namaa qoobii walitti deeme. Riyaala 13,000 jalaa wan sooshaal miidiyaa irra na arrabsee jedheeti firoo ofii dhorkatee gartee hin kannuu jedhe maqaa na balleesse. Ilarra irraa fuudhuu dadhabne jedhan. Hin kannuu jedhe maqaa kiyya na balleesse. So haqa kee yeroo barbaaddattu Sumayyaa akka itti barbaaddattu jira. Atiis maqaa keef qulqulleessuuf akka itti qulqulleessitu jira. Waliigalee naa maaree haa taatu maallee keessii dhufa. Akka itti sii dhufu warra kana asiin murteessu. Haa deemtee lafarraa waanni kuni haa dhaqamtu intala bira kan kana hin jiranii aslii eenyu wal fudhatanii dhaqa. Yoon dheeni telefoonaan ta'a bilbilaa dubbisa. Gartee biyyaan dhaqaan tikeeta biraa murtee yoomde sabti nu fidda tikeeta dheeyxee irra murattee jummata. Tume ati amma alaada yoo goone maa jarjartee duraanuu waggaa lama himateette homaa rakkoon qabu. Tume ambo. Tume. Kanamma. Asli isinis yeroon dabare ulfaadha galatooma isinii maali yeroo hunda nu faana rakkattu isinii illee hojii qabdu bara namni hundumtuu bara hojii qaba kanaafuu haqa kiyya bira jira waan ta'eef naaf haa kaffaltu isa maqaashii qulqulleessu yoo ta'e immoo boodarra itti fufa amma immoo ayimshee wanti isinirraa naaf fuudhuu qabdanii haqa kiyya harkaa naaf fuudha isa booda qaxaroo jedhamu ani ji'a tokko ramadaana keessa taa'eera. Amma ji'a lammaffaa dhedheennaa sana waggaa tokko immoo kadhadhee dadhabee taa'eera kana caala waan inni ishii obsuun jiru har'a sa'aatiin carraa argadhee isin wal birti qabamtanitti irraa naa fuudha isa booda maqaa ishii qulqulleessu. Ifama gifti obboleetti Sumayyaa ustaaz biyya Ameerikaa jiru tokkoffaa nuti sababa keetii jirra sababa keetii sababa Sumee dhufuun keenya nama gurguddaan akkana dhimma kee dubbachuun siifuu kabajaa ustaazota gurguddaa jira namoota gurguddaa jira. Oggaamee qobsiteemi inni obsita bakka maaliif siifuchuu fi kakadhee isheen kakadheen kenna jetteemi inni obsita maaliif akka isheenis akka qabdi akka ishee bahuu fi qaba. Gulbatii barbaachisu kulloluun barbaachisu. Lola si barbaachisu silaa obsi gaa Sumayyaan boo. Jarjaree yoggaan dubbadhu waan hin lolu fakkaata malee sin hin lolu miti hedduu sin kabajaa baraan maaliif ani ta'a. Rakkoon qaba obsi. Dhaabbatu siin jee qabamee fi. Ishi sorry. Karaa dheeraa isin oofa. Namtitti as jirtu san wanni naan ol ba'uu fedhee fi namtittuma as jirtu san dubbisuudhaatu irra dhaluudha malee karaan akkaawuntii san karaa dheeraa isin oofa sanirra namtitti as jirtu sana boru yookaan iftaanillee taate san dubbisaadha. Namni sagal buna. Borujummaadha guyyaan firiidha guyyaan boqonnaa qabu waanaaf mubaarakin dubbifnaa jedhee baran. Karaa kana irra wayyaa jechuudha. Alaada nu godha. Akkaawuntiin karaa dheeraa isin oofa doktor. Namtitti mutana dubbisaadhaati Sumayyaa amboo atis waan sinjaan dhagahi Sumayyaa tasfaayitillee qabamii fi waan munguddoo harkatti fitadha inshaallah kanaan asirran bulina obboleeyyan. Dubbiin tana aslee kiyya bakka guyyaa aladaa namitti irraa dubbii qulqulleeffadhaati isin nuu dhufa. Tunillee dubbii. Aladaa warri asirra jirtan kun hundi keessan koota hundi keessan. Asri. Akkas. Asli as durallee kooppii paaspoortii ishee dharraanaaf isin jedheen ture maaliif lakkoofsa paaspoortii gaafa namni ergee lakkoofsa wal jala jijjiiree ergaa paaspoortii kooppii ishee dharraanaaf paaspoortii yeroo sanaa jechuudha. Viizaa yoo bahu taashiiraa isaattu baasii galee taashiiraan viizaa isheen taashiiraa viizaa sanaa baasuu ni dandeetti. Kanaaf paaspoortii kooppii ishee dharraanaaf karaa kanaanis qulqulleeffamuu ni danda'a waan ta'eef jechuudha. Bakka gargaarsa jiranii mucaati itti somba jalatti hafte tokko. Ni ta'a akki kun asli irraa fuudhuu hin dandeetta dura suman gaafadha booddee kara keessan bilbilee. Koodii malee siin ergu fiizaa dogoggoo feekii ergite. Lakki feekii ni beeksisa. Mubaarak ni jira baasuu danda'a yaani hin beekan feekii ta'ee noormaalii ta'ee ni beekama. Taashiiraan dammoo feekiin bahu hin jiru. Sinigalee kanaaf isheen viizaa sana ni baasti waan ta'eef paaspoortii gaafa yookaan maqaa irraa qubee hir'isite yookaan lakkoofsa wal jala jijjiirtee erguu dandeetti. Gaafa suuraa paaspoortii ta'ee moo kuma tokko irraa jijjiiruu hin dandeettu. Sinii galee? Anamma uummata irratti isin sobu jedhi ka. Ila isin damaan warra walloleemi. Ani paaspoortii yoo irraa fuudhellee nan dhoggitu paaspoortii yoo irraa fuudhellee sitti ergu osoo hin taane ofii kiyyaa bakka itti tolchisiise yoo nageessite silkii kiyya irraa jala qaba malee sitti ergu. Maaliif isin jidduu wal shakkisiisuun barbaadu? Maashaallah. Taate. Tadureen paaspoortii mata dureen viizaa cufameera. Kana booda haqa kiyya bicharraa hin barbaadan. Waa'ee viizaa asli mana boonaa dhaqna bakka cufi nurraa manicha mana boonaa dhaqna bakka alaada koota. Laa wanni sunillee uumama viizaa ti wargistiti. Mata dureen maalirratti? Alaada koota itti lamaanuu. Asli waliigallee paaspoortii irraa ni fuuta. barbaadadhu sume atillee haqate rabbi alaada nasi jalaan dabarsini
Manguddoon asirra jirtanillee hawaasni as jirtanillee hundi keessanuu alhada magriiba irratti koottaa inshaallah. Tamam asli bakka kanatti jenne irraani fuutaa. Inshaallah. Inshaallah. Mana boonaa gargaarsa jira deema. Boonaa